بسم الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaarraahii isiniif dhihaata. Darsii yookaan barnoota kitaaba Buluuqul Maraam min Adillatil Ahkaam Lihaafiz Ibni Hajar Al Asqalaanii barnoota kana afaan Oromootiin deebisee kan kenne Sheekh Hassan Abdallaati. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب درسي دي ماجد كيس جر بلوغ المرام من أدلة الأحكام لحافظ ابن حجر الأسقلاني عليه رحمة الله. وأن الرجل باب الصلاة الجماعة والإمامة، باب الصلاة الجماعة والإمامة الرجل من كتاب بلوغ المرام. باب الصلاة الجماعة والإمامة، كتاب صلاة الراتب شيني باب كيسة حديث صدمي تقفي حديث صدمي تقرى لما ضعيف، حديث صدمي تقوسن إذا لما ضعيف. باب صلاة الجماعة والإمامة جلت وان في تدوب صلاة الجماعة واجبة وسنة، الصلاة الجماعة واجبة وسنة. الصلاة الجماعة علماء الإسلام أخواننا اتوى الخلافا وانجدني صلاة الجماعة سنة مؤكدة قري ور أهل الميت قبل ور قري وانجدني صلاة الجماعة واجبة، ور قري وانجدني صلاة الجماعة شرط لصحة الصلاة، ور الصلاة جماعة سنة مؤكدة جدي ور شافعيات، warri salaata jamaa salaanni jamaa waajiba jedheen illee ulamaa'ii gamaa gamanaa bakkeetti walitti dhufa. Warri salaatul jamaa'aan sharxun lissalaati jedhelleen Sheekh Islaam Ibnu Taymiyaa fi nama hedduu irraa tokko. Walii galatti duuba salaatul jamaa'ati waajiba. Yoo namni martuu salaatul jamaa'aa namni dhiise dilii seenaa, garuu sharxii salaataatiini. Sharxii salaataati yoo jenne siyaa galuu salaanni namni manatti salaate jiraatuu dhabu. Waajiba yoo jenne namni seene dilii dhiisaa, garuu salaanni inni manatti salaate ima jira. Santu raajiha duub. Baabu salaati iljamaa'ati wal imaamaa, salaatu iljamaa'a fi imaama walirratti irraa dubbachuu fedhe. Hadiisa 31 san keessatti kalama da'iifa. قال الشيخ رحمه الله: عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ 27 درجة، متفق عليه. حديث من عبد الله بن عمر بن عبد الله بن عمر بن الخطاب، متفق عليه، بخاري مسلم توديس. وان جد الرسول صلاة جماعة نمني جماعة صلاة نمني تقعد صلاة الجرتي 27 إر الجرت. إذا أما صلاة الجماعة نكسين فضلي قبل garuu sharti lissalaati misiyaa galu yoo salaata jamaa namni salaatuu baatee jamaa dhiise dilii seene, garuu salaan isaa baatila jechuun akka hin danda'amne hadiisa kana faarraa fudhatan. Li'annahu rasuulli waan jedheen alayhi salaatu wassalaam: الراجح qawlii sadeen walitti qabne. ما هو الراجح؟ Qawlii sadeen walitti qabne raajiini salaatul jamaa'aan waajiba ta'u, namni dhiise duuba dilii seenaa, salaan isaa saxiih, salaan isaa saxiih. الصلاة الجماعة واجب akka isiin waajiba taatee fi dili hadiisa maraayyuu waytirra geenne namuu waan inni daliilfatem na duub hadiisa kana warri daliilfatan akka salaatul jamaa'aan hin ta'in sharxun lissalaat، لأنه رسول waan jedheen صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ، صلاة نما تكور صلاة نساء ثابت ما سياقلوا بغير جماعة 27 درجة، درجات 27. إذن حديثني وان سيغرسيسه دوبا صلاة الجماعة نكيسين شرط للصلاة تنتهين، garuu salaanni fardii ka namni addatti salaatullee dhima jiru. ولهما للبخاري والمسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه ب25 درجة، بكريف 27 سن روايان في الصحيحين أما اللي ب25 درجة. دوبا كمت ولدت في 27 في 25. أحوال نمات ودان جرا، نمني قرين أما أحوال من نما كناتي صلاة كانت كان أرغتي كانت كان أرغتو فأمل. Akkuma inni jamaa'atti fuula deebi'ee bilaa waswaasiin salaatiin. Akkuma namni walirra salaata himaama itti godhee fuula itti deebi'een darajaa walii ol jire. وكذا للبخاري، وكذا أكما سنما الليل البخاري عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: درجة بك جزءا نيسا سياقلوا ب25 جزءا. روايان بخاري مسلم أبي هريرة دوباس ب25 جزءا. وكذا للبخاري أما اللي عن أبي سعيد بكة أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: درجة في جزء تك akkamitti wayta takka 25 taatee wayta takka 27 taate yoo jette ahwaala namaatiin addaan jirti. Akka itti namni salaatee fi akka namni salaata fuula itti deebi'ee fi ihmaama akka namni salaatatti kenne. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، حديث روايان بخاري تدوبات أبي سعيد بكة دوتي رفته، وللبخاري صحيحين متي في بخاري أصل ما يوقع وإذا مطلقا فردا yoo وللبخاري jedhan mutlaqaan bakki inni itti fide sahiihayni si haa galu inda ahlil hadiis. Yoo kitaabota biraa hedduu qabaa Bukaariin kitaaba biraatti odeesse ammoo kitaaba san maqaa dhawan, مثل أدب المفرد وجزء القراءة ورفع اليدين في الصلاة. رواية حديث أكديسة لما في التاريخ كتاب يدوك أبا الإمام البخاري عليه رحمة الله. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: والذي نفسي بيده، والذي ربتك كد نفسي نسبنتي بيدي يركسا كيس جرت، لقد هممت هنك جيل أن آمر أمرو بحطب قرآن فيحطبك قرني قرآن سنافدا، ثم آمرك أمر بالصلاة صلاة فيؤذن لها كي أذانني صلاة أذانا، ثم آمرك أمر أما اللي رجلا نمتك يؤم الناس أمتا إمامته، ثم أخالفك عن اللين ديم إيقسي دوبت في صلاة الله إلى رجال ديرا لا يشهدون الصلاة صلاة دفن صلاة جماعة فأحرق عليهم بيوتهم منزل إرتكم. والذي نفسي بيده ربي نزلن ديار كيس جرتك كته لو يعلم أصوبك أحدهم تكون إساني أنه يجد عرقا لفي أما هد سمينا جبتات كفوني أصوبك أو مردتين أما منشلم حسنتين غغاري أرقدا أصوبك لشهد العشاء صلاة عشاء سلايندف. متفق عليه ولفظ للبخاري. حديثني كن أخواننا أكمر كتان بخاري كيسي متفق عليه بخاري مسلم. لفظي نسيت دبتم كن أموك بخاري. حديث فايدان كيسي يرتبك لما سده الله در صلاة الجماعة والرجدان شرط للصلاة. رسول وان جدين عليه الصلاة والسلام صلاة دوبت نفا مسلامن الرتكم. ثانيا والرجدانين الليل صلاة شرط للصلاة متي واجب من وان الرتكم بنيف واجب الرهبوف. صلاة إساني رسول الران دب الناس يقالوا سلاما الرتكم بجدين لأنه تخلف عن الواجب. والركون اللي وان جدانين سنة جتشمنا نمرت قبني صلاة واجبته يعني ما هو الراجي حديث متن التاديب مراتك. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: والذي نفسي بيدي أقسم الذي نفسي بيده ربي نسبنتي يرقسا كيس جرتتك كده لقد هممت سلا إنك جيل أستي وان دليل فتوان جراني الرسول إنك جيل ملين دلين حمي الليل ليس كالفعل جرانينك دلقاتي متي من نفتن قوان. حديث رواية برات جرات أسرة دبت لولا الدرائر وصو جول في دبرتي والرسالان اتوجم نجرات شوباتي سلا إرتكم. إذن سببا سنتر أول شمال سلا رسول من إرتكم بجرانين. لقد هممت إنك جيل أن آمر بحطب قرآن أمروك جيل فيحطبك ناقورا قرآن سن قرآن مك قرآني سلا ناقوراني نافدا، ثم آمر بالصلاة صلاة أمره فيؤذن لها أذاننين أذانا جدان سلا، ثم آمرك أمر رجالا نملينم رجلا نمتك يؤم الناس أمة بك رسولا بؤي صلاة، ثم أخالفك عن الليل صلاة دوبتف صلاة جماعة دوبان أخالفك عن الليل دوبتف إلى رجال دير ديرت ديم ويتمني صلاة سين لا يشهدون الصلاة صلاة دف فأحرق عليهم بيوتهم كمن إساني سلا إرتكم. Walladhii nafsii biyadi, Rabbii nasbeenti harki isaa keessa jirtutti kakadhee, law yaclamu, osoo beeke, ahaduhum, tokkoon isaanii, annahu yajid araqan, osoo cinaachuma wahii ammaa lafee wahii samiinan gabbattuu foon irra jiru beeke, ammaa mirma mirmatayni ammaa koroncoma wahii ta mogolee wahii ta foon irra jirtu argadhaa beeke, hasanatayni gaggaarii gagabbattuu taate, lashahida al-ishaa'a, silaa namni sun salaata ishaa'iin dhufu. Muttafaqun alayhi wa lafdun lilbukaari. Hadiifni muttafaqa, lafdiin ka Bukaariiti. Hadiisa bakka kam daliilfatan duub? Awwalan waan daliilfatan waan jedhaniin, Rasuulliin kajeelee mana sunnaaf namarratti hin gubanii warra waajiba jedhetu daliilfate. Taaniyan ammallee waan jedhanii, sababaan Rasuul irraa oolchite ummata biraatii warra jamaa duubatti hafe silaa mana itti guban. Sadaffaa waan jedhaniin, ammallee addunyaarraa namni hubbii dunyaatiif osoo masgida keessaa waa qoodamanii waan biraa dhiisii foon bilchaate, lafee foonii ammaa hidda foonii moorgayallee osoo hin argatanii ka amanan taate, sila akka salaata dhufan. Hubbu dunyaan akka hubbu diinaa bira tartu nama garii biratti. Ammallee Rasuulli rijaalan jedheenii dubartii akka jama'aan irratti waajiban tahin, bakka sanitti akka sunnaallee hin tahin. Warri Hanafiyaa waan jedhaniin, qaxan makruuhaayu jedhaniin dubartiin jama'aa masgidatti salaatuun. Waliigalatti dubartiin jama'aa masgidatti salaatuu hin dandeetti, ammooyyuu waajiballeemi sunnaalleemi mubaahaa hin danda'amti. Hadiisa Abdullaahi ibnu Umartu jedhe: laa tamna'u imaa Allaahi masaajid Allah, masjida Rabbii irraan dhoogginaa jedhe. Muttafaqun alayhi wa lafdun lilbukaarii. Hadiifni waan si garsiisu duuba, salaatul jamaa akkisii waajiba taate, ala saxiix akkisii waajiba taate. Limaadha? Khilaaful waajibiif mana irratti gubanii si haa galuu. Shartii salaataatiimi salaan isaanii hin jirtu hin jenneen Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Sababaan mana irratti gubaniif takallafu anil waajibaat, waajiba irraa hafan. عنه رضي الله تعالى عنه، الراوي الأول راوي مدرار، أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة، صلاة ألفات، على المنافقين، ور منافق رد، صلاة العشاء وصلاة الفجر، صلاة لمان ور منافق رد ألفات. لو يعلمون، osoo beekanii، ما فيهما، waan keessa jiru، من الأجر من دارا، لأتوهما، dhufan silaa، ولو حبوا، osoo shunquqatanii illee dhufanii. Lafarra habwa waan jedhaniin harka lamaaniin lafa qabatanii taa'an wayta namni lafarra siqu, osoo akkasitti illee lafarra shunquqatanii dhufanii silaa salaata hin dhufanii. Hadiifni waan si garsiisu salaatul jamaa'aan akkisiin waajiba taate, li'annahu nama deemee hin dandeenye osoo inni sosocho'ee lafarra harkifatee dhufellee silaa hin dhufan jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Osoo waan keessa jiru beekanii, min alfadiilati wal ajr, waan keessa jiru osoo beekanii. Kunillee hadiifni waan si garsiisu salaatul jamaa'aan akka waajiba taate. عنه الراوي الأول رضي الله تعالى عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم، رسولة في رجل، نمني tokko أعمى كإجن قمن، فقال، waan jedhe: يا رسول الله، إنه ليس لي قائد يقودني، nama na hoggaanu kanaan deemu kaana qajeelchun qabu، إلى المسجد، مسجدت. فرخص له، hayyama godhee manatti salaati jedheen Rasuul. فلما ولى، waytinni duyda deebi'ee achi deeme، دعاه، waan فقال، waan jedheen: هل تسمع النداء؟ Lallaba hin dhageetta؟ بالصلاة، salaata waytitti lallaban hin dhageetta؟ قال: نعم. قال، waan jedheen: فأجب، uwaadhu dhufi, eegasuu salaata dhufi. رواه المسلم. حديث مسلم توديسه كان صلاة وروان جدني صلاة شرط للجماعة دليل. شيخ الإسلام ابن تيمية في بعد ور حنفيات الراتب waan jedhanii naslimaayyuu صلاة الجماعة شرط للصلاة. Waan jedhanii nama kana ka ija hin qabne ka nama qajeelchee hoggaanullee hin qabne, waan jedheen Rasuulli: lallaba hin dhageetta salaatan? نعم. فأجب، dhuf. Hadiifni duuba si haa galu, waajibumma irratti ammaa shartii salaataa ta'utti wanni addeessee ibsu hin jiru. Waajibu shar'iyyun namni kun dhufee salaata salaatuun salaanni teen jirtu ta manatti salaattu baaxilaaf hin jenneen. Rasuul فأجب jedheenii waajiba salaanni jedhanii warri daliilfatee, warri شرط للصلاة daliilfatellee hadiis achiin daliilfatan. على الراجح، hadiifni waan si garsiisu akkisiin waajiba taatu. رواه المسلم. حديث مسلم توديس. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من سمع النداء، namni lallaba dhagaye، فلم يأت فلا صلاة له إلا من عذر. فلم يأتي نمني من سمع النداء نمني دقبي صلاة حي على الصلاة حي على الفلاة دقي فلم يأتي نمني تفن فلا صلاة له صلاة قبل إلا من عذر ركنا ملت. رواه ابن ماجه ودار قطني وابن حبان والحاكم وإسناده على شرط المسلم، ولكن أرجح بعضهم قرين ثاني ور محدثان وقفه حديث أك عبد الله الرت موقوفتي، أك عبد الله الرت موقوفتي. حديث دوب عبد الله الرت موقوفة متي حديث مرفوع، حديث مرفوع عبد الله الرت موقوفة متي. والروت سني ولي نميت وديس ابن ماجه في والجماعة والطبراني في معجم الكبير عنه عن أبي موسى المدني را وديس في الطائفة من علوم المعارف، والدار قطني وديس ابن حبان وصححه الحاكم في المستدرك من طريق هشام عن شعبة عن أبي، وقال الحاكم صحيح على شرط الشيخين، ووفقه الذهبي وصححه الألباني أيضا، وقال الحافظ في كتابك نكيست وإسناده على شرط المسلم، ولكن رجع وقف. قال الألباني والمبرر لهذا الترجيح فإن الذي رفعه جماعة ثقات تابعوه هشام عنه حديثني ولما قلت مرفوعا صحيح. إذن دوب حديثني مال سيغرسي سقر الراقورا ننجرو كان وان جد الرسول عليه الصلاة والسلام من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا في العذر. صلاة قبو جانيني نفي صندوب نفي الكمال ونفي الصحة أصل ما ينهي يو شريعة كيست أما نفي نفي أما سياقلو فلا صلاة له صلاة ما ينقبو لا ينسو النفي سياقلو فلا صلاة له. وان جدني لا سنتعمل عمل إنا تنسب الاسم وترفع الخبر لا فلا صلاة صلاة له إسافنتان. إذا النفي ينسو وان جدني النفي للكمال مو نفي للصحة yoo nafiyun lissihaa jedhanii namni addatti salaate ka jamaa dhufuu dandayu ka udriin qabne salaatan qabu. Nafyii kan hadiisa hedduu dhufeen nafyu sihaatti deebi'an, nafyul kamaalitti deebisan. Hadiisa nafyul kamaala jechuun hadiifni salaanni isaa taammii guutuu miti. Laakiin salaanni ima jiraa bil aslitti sihaa qaluu salaatul fardii bira baanee tarreef hadiisa hedduu nuu dhufuuf taa'u. Hadiisa saniin nafyii san nafyu tansiisirraa nafyii kaanitti deebisuun danda'amaa beek. نعم. عن بريدة بن الأسود رضي الله تعالى عنه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا هو ويتمس الرسول برجلين نملما لم يصليا كأمة ولين صلاة نرك، فدعا بهما إوامي فجيء بهما إن اجتفدا ترعد كهلت فرائسه ما قرمون ساني هلت faraa'isa waan jedhaniin foon gurmuu fi morma lamaan hedduu jiru. Foon saniin jedhaniin isaanii akkasitti roqomee hollatu sodaa sodaatanii jecha wayta rasuulli waame. Waan jedhee wayta rasuulli ufitti waamee duub faqaala lahumaa waan jedheen maa mana'akumaa maaltu isin dhoogte an tusalliyaa ma'an maan waliin salaatuu dhabdanii deddeettan ijoollee dargaggeeyyii balbala masjidaa dura ta'an. Qaala waan jedheen qad sallaynaa fi rihaalinaa mana keennatti salaan. قال وان جد الرسول فلا تفعلا إذا صليتما في رحالكما فلا تفعلا أكنا دلقنا يوم مسجد رفتن إذا صليتما يو صلاة في رحالكما ثم أدركتما الإمامة إمام يو تقبدا ولم يصلي فصليا معه ولي صلاة فإنها لكم نافلة تدوبان صلاة تنسني سنة. رواه أحمد ولفظ له ولفظ له والثلاثة وصححه ابن حبان والترمذي حديثا كان أكا غارتنا لا دوب حديث برباني تر فلا صلاة له بكت ديبسن جولين لما منت صلاة منت صلاة بلبل مسجدا دفني إساني بلبل مسجدا تا رسول مسجدا قباي ijoollee tetteettu argee jennaan naa waamaa jedheen waamanii fi jennaan maaliif salaatuu dhabdan jamaa waliin nu waliin jennaan yaa rasuulallahi manatti salaannee dhufe salaanni sun baaxilan jenneen rasuul yoo manatti salaattan masgiida dhuftanii imaama salaataa jiru dhaqqabdan waliin salaata khilaafni duuba bakki jiru asii ilaalaala فإنها لكم نافلة فإنها دمير eessatti deebisan ta manatti salaatan moo ta amma salaatan tana ta duubaatti deebisan. Qawaa'ida almuqarraraatti yoo uf duuba deebine, addamiiru yarji'u ilaa aqrabi almazkuur. Wanni duubaan himame maali? Fa innahaa salaanni takka lafayyuu hin jirtuu siyaa galu hin salaanne, ta duubaa ta jama'aa tana masjidaa wayta dhufan hin salaanne. Laakiin fa innahaa salaanni isin duraan salaattan san, jamaahiir ahlulilmii damiir achitti deebise. Fa innahaa lakum naafilatan, ta duraan ta amma salaattan tun silaa duubaan imaama waliin salaattan, lakum naafilatun, sunnaa isinii taati. Ta duraan salaatan waajibaa. Idan nafyii hadiisa duraa san nafyul kamaalitti deebifte. Maaliif Rasuulli salaanni manatti salaattan baaxila amma salaataan jenneen? Haga ammaatittuu hadiifni waan si garsiisu duuba salaatul jamaa'ati waajibaa, laysa sharxun lissalaat. Rawaahu Ahmad walafdun lahu, Imaamu Ahmad odeesse, lafdiin ta isaatii. Wasalaasatu, sadeen illeen odeessanii. Wasahahu Ibnu Hibbaan wattirmidii, Imaam Ibnu Hibbaanii fi Tirmidii illeen hadiisa sahiha jedhaniin. Haafiz Ibnu Hajar illeen akka itti fide jamiin akkas. Hadiisa duraa ka Abdullah Ibn Abbaas dura fide, hadiisa Abu Burayda Aswadii duubaan fide. Asli maayyuu tartiibaata Haafiz Ibnu Hajar ictibaara qabdiisi yaa galu. Biayyi kitaabin Haafiz Ibnu Hajar tartiibaata hadiifni irra inni irratti fiduu laalcha qabdi, xiinxallaa qabdi, beekan. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انما جعل الامام ليتم به. انما جعل الامام، امام wanni dhaabanii ummata dura dhaabaniif، ليتم به، akka itti qajeelaallataniif. فإذا كبر فكبروا، waytinni الله أكبر jedhe الله أكبر jedha. Akka gaariin alaalaa bakkatan namni imaama itti hidhatee waliin dhaabatu waan isa barbaachisu waliinillee deemuu dhabuu, fagaatee irraa hafuu dhabuu, fa'aantum faa'ul taaqiib jedhaniin. فإذا كبر، wayta الله أكبر jedhe, waytuma san الله أكبر jedha. Duralleen jedhan, waliinilleen jedhan, waytinni jedhe عقب ذلك duubattillee fagootti irraa rafan. فإذا كبر فكبروا ولا تكبروا حتى يكبر، haga inni الله أكبر jedhutti hin jedhina الله أكبر. فإذا ركع فاركعوا، fa'am lamartinuu siyaa galuu taaqiib. ولا تركعوا، ركوعنا حتى يركع، haga rukuu'ut. وإذا قال سمع الله لمن حمده، yoo inni jedhe سمع الله، Rabbiin dhagaye، لمن حمده، nama isa galatoonfate Rabbiin dhagaye, yoo inni jecha san jedhe، فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. فقولوا، waan jettan، اللهم ربنا لك الحمد، yaa Rabbi galanni keeti jedha. فإذا سجد فاسجدوا، yoo inni sujuuda sujuuda. ولا تسجدوا حتى يسجد، haga inni sujuudutti hin sujuudinaa, ima dhaabadha. وإذا صلى قائما فصلوا قياما، yoo dhaabatee salaate dhaabadhaa salaata. وإذا صلوا قاعدا فصلوا قعودا، taa'a salaata أجمعين، walii galaan. رواه أبي داود ولفظ له وأصله في الصحيحين. حديث أصلي نساء صحيحين keessa jira. أبي داود odeesse, lafziilleen ka isaati asliin hadiisa, ammoo hadiifni walii galaan صحيحين keessa jira. حديث كان أخواننا أولا waan irraa fudhattan متابعة الإمام، imaama akkaataa itti jala deeman, suutaan duubaan jala deemanii. Hadiisa biraallee jira, hadiisa biraattu jira akka sahaabaan jedhaniin duyda keenna sochoosuun turre hattaa haga Rasuulli mataa lafaan gayutti sujuudaaf ruku'atti illee. Idan amma imaama akkaataa itti jala deeman, dura imaamni matbuu'a, imaamni matbuu'a, ma'muumni taabi'a, taabi'ini matbuu'a duubaan deemuu qabaa siyaa galuu suutaan. Lammaffaa waytinni الله أكبر jedhe الله أكبر jedha. وإذا ركع فاركعوا. وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا، waan jettan، اللهم ربنا لك الحمد jedha. Idan duuba ma'muumaa fi imaam addaan qabanii, imaamni سمع الله لمن حمده yoo jedhe, ma'muumni اللهم ربنا لك الحمد malee taanitti hin deebi'u. على الراجح للإمام والمأموم، imaamaaf ma'muumni illee imaamni illee jechuu dandaya اللهم ربنا ولك الحمد. حديث صريحة ka akkanaattu jira. وإذا سجد فاسجدوا ولا تسجدوا حتى يسجد. وإذا صلى قائما فصلوا قياما، yoo inni dhaabbatee salaate dhaabbadhaa salaata. Imaama si haa galuu intintin khilaafanii. إنما جعل الإمام ليتم به فلا تختلفوا عليه بالفعل والقول، tin khilaafina. Imaamni yoo dhaabatee salaate dhaabatanii sajaada salaatan, taa'ee salaatu ta'anii salaatan. Hadiisa baaba kanatti dhufe lama jira. Tokko ka Rasuula duubaan dhaabatanii salaatan, ka Rasuulli taa'u jira, ka boodaa. في مرض الذي مات فيه النبي عليه الصلاة والسلام، كإمام تاء كدوبان دابتني صلاة سنت الرابو ديراني. كبيران لجرا كإساني إمام رسول تاء دوبان دابتني صلاة رسول عليه الصلاة والسلام كيف ولي غلط دوبا يو إمام دابتي صلاة، yoo imaamni taa'ee dhaabatee ka salaatu taate dhaabatanii salaatu، yoo imaamni taa'ee salaate ta'anii salaatu. رواه أبي داود وهذا لفظ له وصله في الصحيحين. إذن دوب قواعد صلاة الجماعة نكيس جرت إيس الدليل إماما في باب لما قد ولد في ديسي أقلو باب الجماعة صلاة الجماعة والإمامة. إذن إمام أكفئلي في قوله الانخلاف. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى في الصحابة تأخرا، صحابات قدوبت قورة الرارك أكا جماعة الرادي قدوبت سمسجد رفيس دوبت تران، فقال وان جدين تقدموا درتبوا دفع رفا مسجد فاتموا بين التلالة صلاة وليتموا بكما إذن التلالة من بعدكم نمني سندوبان جروه المسلم. حديث دوب أخواننا صلاة الجماعة أهل العلم وفي ور براءة كنتان وان جدين رسول لدفع مسجد عريفتا كوتا نتي أسانا نتي لالتا صلاتك نمني سندوبا اللي إذن تلالتها صلاة. إذن ور أهل علمي في طلبة العلم ور أكسي مسجد أكسب في درارفا أكا ومن يكون من دوبان اتلالت سلامي دوبا أما إمام اتآنون فضلي سين أدت قبض إن شاء الله نورفتي وليليني أولنها جرى الرسول عليه الصلاة والسلام. عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول مسجد كيستي حجرة أدى قدتي بك أدى ويا دابني في مكدابني في ويا اتدني حجرة مخصة أدتي رسول اتصالات فصلى فيها كيستي صلاة رسول فتابع إليه رجال فتابع إليه رجال دوبان دابتني ديرت رسول من كيس جركا بك إجارم دسن كيس جر علان اتدتن وجاءوا يصلون بصلاته الحديث ففيه حديث كيس دوب أفضل الصلاة المرء في بيته إلا المكتوبة متفق عليه. حديثني كن حديث تراوية كرسول عليه الصلاة والسلام الكنسة صلاة سن بك ديم نوفا مكة غاري تلالت احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة مسجد كيسة بك تك جوجو قرأتي وي الرسول لهدي أمة الرأد بافت مخصة كأدت سام بفت أمة كيسة أدت بافت فصلى فيها إن صلاة فتتابع إليه الرجال ديرة اتلالة دوبان على نمن قرين الرجال وجاءوا انتفني يصلون بصلاته رسول بكسن كيسة دعوة على نتلتني صلاة. الحديث تمم الحديث وفي حديث كيسة وانجر دران سنين الحديث يوجد تمم الحديث يجودي من حديث ايرا كان إن شاء الله نور كتاب صلاة كتاب تراويات دوبت نور. أفضل الصلاة المرء نمتك صلاة نساء الرجال في بيته من إسات إلا المكتوبة مكتوبة ملي حديثني وان سيقرسيس صلاة منت صلاة نك مجر لكن تمسجدت صلاة نرفض لي قبل. إذن أما سياقلوها كمات التديمني وان نقرسيس الجماعة واجبا أكسين تاتي شرط للصلاة انتهين. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال صلى معاذ صلاة بأصحابه الإشاء صلاة أم صحابة إسات أمة ورسل صلاة فطول عليه من رت ديرسه فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتريد أن تكون يا معاذ فتانا نما فتنة تؤوب ديمتا يا معاذ فتنة فيتا إذا أممت الناس يونما إمامتا فاقرأ بالشمس والضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى متفق عليه ولفظ للمسلم. حديثني بفا إمام الراد بتا إماما كصلاة نمت ديرسين. معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه رسول ولي مسجد إساتي صلاة قلي من بني سلمة قومي أمة إسا صلاة سوتري. Salaata dheeressuu ture. Qissaan dheertuu duuba nama tokko salaata irraa hiikkate, deemee irraa hiikkatee orruu isaatti deeme. Eegasii nama saniin wal dhaban. Rasuulatti manii jennaan rasuulli waan jedheen: "An takuuna fattaana yaa Mu'aaz, aturiidu an takuuna fattaanan?" Waan jedheen, yoo ummataan salaatti salaata gabaabsi, heddutti salaatii suurota tana qaray. Suurota tanaan waan jedhaniin duuba awsatul mufassal, suurota mufassala jedhaniin, ta rasuulli akka salaatanii namri heddu jireetti. Suuraa haga tokko maqaa dhaye rasuulli: والشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى اقرأ باسم ربك الذي خلق والليل إذا يغشى hime. متفق عليه ولفظ للمسلم. Namni nama salaachisee ummata masgiidatti salaachise akka salaata ittiin dheeressin. Hadiisa biraallee jira. Si duubaan nama hajaa qabu ka fayyaan qabne jira, yoo salaata nama salaachifte takfiifa godhii laaffisi jedhee rasuulli salaatu rabbii wasalaamu alayhi. عن عائشة رضي الله تعالى عنها في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالناس وهو مريض، نساء فيان قمن رسول أمة صلاة. قالت وانجد: فجاء إنه في رسول حتى جلس عن يسار أبي بكر، رسول دفي بتا أبي بكر تاي، فكان يصلي بالناس جالسا، تاي أمة صلاة زوتري، وأبو بكر قائما، أبو بكر لين تابتوتري. يقتدي أبو بكر بصلاة النبي، أبو بكر رسول تلالتوتري، ويقتدي الناس بصلاة أبي بكر. متفق عليه. أمني اللين صلاة أبي بكر تلالتوترا، أبي بكر اللين رسول تلالتي صلاة توتري. إذن أما إمامة أي صلاة دوبان دابتني صلاة إمام ننتا سياقلو. حديث النهي كدوبان دفع كانت الرابودا سياقلو. كن أما في آخر حياة النبي، صلاة جرو رسولات الرابودات، لأنه فياتنا كيست رسول صلاة ربي وسلامه عليه. إذا نمني إمامني دابتي يو صلاة تائي يو صلاة، مامومني دوبان دابتي صلاة ركة ديم. Imaamni duuba namni tokko yoo isatti laallate, ati jamaa biraatti laallachuu. Hadiisa waan irraa fudhatan, yoo saffiin masgidaa dheertuu taate kaati imaaman argin, imaamaan alaati jirtu, nama garii saffirraa argite, salaata itti dhachuun akka danda'amu. Masalan imaama saffiin dheertu, ati imaaman argitu, amma oddoon ala jirte, masgidaan ala jirte, saffirraa garii argite, namuma sanitti laallattee jala deemuu, yoo qoonqallee kan dhageenne taate, qoonqa imaamaan dhageettu masalan, laakiin ummata saffii garii argitaa, warruma saffii sanii jala deemta, akka salaanni saxiya taate. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: اذا اما احدكم الناس، قرين كيس يو امتا امامتي، فليخفف صلاتها، لافسوا، فان فيهم صغير وكبير، دكا قد كيس جرا، ضعيف، نما امالي فيان قبن كيس جرا، وذا الحاجة، نما جافريفة كيس جرا. فإذا صلى وحده، يؤد صلاة، فليصلي كيف شاء، akkuma fedhetti haa salaatu. متفق عليه. Dheeressaa fi gabaabin. Ammaa yoo nama salaachise, imaama nama fayyaan qabne jira, ijoollee xixiqqoo keessa jira, nama hajaaf ariifatu, ka makiinaan jalaa taru, ka waahilli jalaa taru keessa jira, ka dirree xayyaaraatiif fiigu irratti wanniin godhinaa. Waan jedheen rasuulli: من ولي أمر أمتي فشق عليهم فاشقق عليه. Waan barbaachisu duuba. الأمر مبني على التخفيف، لأنه رب تبارك وتعالى شريعتنا كيست: ما جعل الله عليكم في الدين من حرج يريد الله بكم اليسر. عن عمرو بن سلمة رضي الله تعالى عنه، عن عمرو بن سلمة رضي الله تعالى عنه قال، قال وان جددوا، قال أبي: جئتكم سياقلوا. مجانكم إسا دكا كنما صلاة ترسن، إسا كن تربا إمامتي، sababaan namaa isaa quraana beekutu hin jirre isatti kennan. Idan duuba qissaa isaarraa dubbatuu fedha. Salaata imaamummaa shartii isiin qabdu. عن عمرو بن سلمة رضي الله تعالى عنه قال، قال أبي، أبانك يوان جد: جئتكم إسنت والله من عند النبي صلى الله عليه وسلم حقا. رسولة دكي رسول أرجي ويتدف قومي إساتي نباوان جدين، رسول ربي كتقابل إسنت. قال وان جد رسول دوبا: فإذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكم، تكون كيسنا إذن أذانو، وليؤمكم أكثركم قرآنا، نمني إر قرآن بيكوا إذن صلاة. قال وان جدين دوبا: فنظروا أمة إلا لن، فلم يكن أحد أكثر مني قرآنا، نمني نر قرآن بيكو كيسن جيرو. Faqaddimuunii dura na dabarsanii wa ana ibnu sittin anaa ilma ganna 6 أو 7 سنين ammaa ganna 7. رواه البخاري وأبي داود والنسائي. Imaamni si haa galuu duuba sabiyyiin yoo mutamayyiza ta'e amma ganna 7tti sabiyyiin jedhamu si haa galuu mutamayyiz. Idan namni akkasiisu yoo imaamni inni ka namni isarra qaraatii faatihaa beeku hin jirre qaraatiin asitti itti ajaman faatihaa beekkadhu. Qur'aanni sharxii mitii si haa galuu aslimaayyuu. Qur'aanni salaata keessatti qara'uun min baabil fadl. Ammaa salaanni wanni isiin sahiha ittiin taatu alfaatiha. Namni faatihaa qajeelchee qara'uu dandayu imaama tahuu dandaya yoo faqiiha ta'e. Namni qurraa'aa ka faqiihan tahin ammoo yuu ka qur'aanuma callaa beeku. Faqiiha faatihaa qajeelee qara'uu dura dabarsanii si haa galu. Limaadhaa kitaabni salaan haga inni fiqiitti hajamu irra guddaa haga inni qur'aanatti hajamu. Idan mucaa kana wayta laalan nama haga isaa qur'aana beeku dhaban. Qur'aanni sunillee wayta warri muhaajiraa karaa deemu aayaa garii irraa dhadhagayee si haa galu. Wayta mafatii makkaatiif deeman ka warri sahaabaan rasuula waliin deeman qur'aana qaqqaran irraa dhagayee waytuma san haffal. Hagasuu namni beeku hin jiruuf dura dabarsanii inni salaachisaa ture haga aakhiraatitti qawmii isuma salaachisaa ture boodarrallee. Idan imaama sharxiin inni qabu qur'aana beekuun akka irraa tokko taate. Qur'aana sanillee faatihaa itti fedhan. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأهم أمتنا ما إرى قرآن بيكت إمامتها في كتاب الله كتاب ربنا ما إرى قرأوا كتاب الله تعالى فإن كانوا في القراءة سواء يوقراتت ولمكتتهن فعلمهم بالسنة نما سنة إرى بيكو إمامتها فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة نما هجرة درب يوم هاجرتها كنما در هجرة بي فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما نما در إسلام وفي رواية سنا بك سلميسا ولا يأمر الرجل رجلا في سلطانه من إساتي نمني توكو نما توكو إماما كنتانه وفي إساتي من إساتي ولا يقعد في بيتي على تكريمته. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يؤم القوم أمة إمامتها فاقرأهم نمني قرأوا لكتاب الله نمر كتاب ربي قرأوا كتاب الله تعالى كتاب ربي قلته ربي فإن كانوا في القراءة سواء قراءة والاتكتاونيها كمتك بيكا فأعلمهم بالسنة نما سنة الربيك وحديث النبي عليه الصلاة والسلام وإن كانوا في السنة سواء كمتك يوبيكا فأقدمهم هجرة نما در هجرة بهي مكة در مدينة دك فإن كانوا في الهجرة سواء يو هجرة والقطة والمتك يمتك بهن فأقدمهم سلما نما إسلام ما در إسلام وفي رواية سنا فك سلماسا ولا يؤمن إماما تهي رجل نمني توكو لرجل نما براتيف في سلطانه من إسادت دكي نمني توكو كيسو مما يورف أك إماما تانف ولا يقعد أكنتين في بيتي ويتمن إسا كيسو مما دف على تكريمته سر إسا بكنا فتو أفا إسا ركنتين أفا أبا ورا إلا بإذنه يو أبتشا يمي في الرتاء يدين ملي راه المسلم. حديثني دوب أدب يدو والاتقبت أخواننا. أولا الأخلاق الضيوف في كيسما أخلاق قيسين قبض كتاب الضيف تدوبت نودف أست أموان الرجل كتاب صلاة الجماعة والإمام الرجل رادي من إمام الرادبت. ما هو الأقرأ دوب في الكتاب والسنة أخواننا وانجرانين أقرأ العلماء بيكني زمن دراني القراء علماء بيكن sanii jecha warri munaafiqaa waan jedhaniin gaafa tabuuka maa ra'aynaa misla qurraa'ikum haa'ulaa qurraa'a waan itti fedhan sahaabati nabiyyi alayhi salaatu wassalaam aslitti zamana rasuulaatii fi zamana as awwalul amr nama qur'aana callaa beeku ka diinaan beeyne jiraachuun turre irra taruun turre aayaata akka ahkaama isii baratanitti idan namuma qur'aana beekutu min alculamaa زمن أما نجر كان أمو القراء جهلاء زياغلو القراء لفظي قرآنا مليوان برادي تجان قبل نمني يو لفظي قرآنا حفظي ويتمسن دلقا في الدنيا في إمام ما بربادة ولي قدام بك سلا طلبة العلمي في علمي برت وچت دابا سنين شيختا مشاكل أما جرو في بدان أما جرتو في زمن دراني جرتو غرغرا زياغلو القراء العلماء اتفدن. Idan nama qur'aana beekutu salaachisaa. Yoo qur'aanatti wal qixxaawan, haguma tokko beekan. A'lamuhum bisunnaa, nama sunnaa beeku, sunnaa rasuulaa beeku, salaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة. Hijraan amma Makkarraa Madiinaa deemuu callaamii, biyya kaafiraa irraa waliin hijiraa bahan, ammaa tokko dura bahe isa salaachise. فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما، نما در إسلام. وفي رواية سنا، رواية برات سن جنان. ولا يؤمن الرجل رجلا في سلطانه. تنركن الرادف كتاب إن شاء الله جهادت بودرت ندفت في كتاب الأحكام، لأنه نما كان من إسات دكنيو إمام إتتان ركن الرادف أصلي من نما كيسما يو دفت أبما مناسو أكنا مسلاچis. ولا يقعدن في بيته، من إسات اللي أكنتين على تكريمتي، تكريمة وان جراني سري أبا والرأفا إسار ركنتين، إلا بإذنه، يو إنما دركما نفسي تيسي تا إسين جد ملي. رواه المسلم توديس. إمام ما شرطي إسين قبض دين سيغرسي. ولابن ماجة من حديث جابر رضي الله تعالى عنه: ولا يؤمن مرأة رجلا. حديث ما قبل سنين جد ضعيف. بابا كيسة جلتنا كتبانا يا دكيسة، بارك الله فيك. بابا كيسة حديث 31 في ضعيف نأكم جن. ولابن ماجة من حديث جابر رضي الله تعالى عنه قال رضي الله تعالى عنه: ولا يؤمن امرأة دبرتين رجلا نما تكو إماما تات، ولا الأعرابي مهاجرا، نمني والربادي اللي نما مقالات إماما تو، ولا الفاجر مؤمنا، نمني فاجر اللي نما مؤمنات إماما تو. وإسناده واهن، سند إسناد نساتي في سند نساء كاللافة. حديثني دوبا كمرجتن ابن ماجه أديسي سنن اللين ولافة. ابن ماجه جلامي، حديث القيلي في الضعفاء، وابن عدي في الكامل، والبيهقي والواحدي في تفسير القرآن. عن وليد بن بخير الراوديسني ابن جناب: حدثنا عبد الله بن محمد العدوي عن علي بن زيد ابن سعيد بن أبي الجدعاني سياقلو. حديث دوب أبو حيبان سن الله مجهول. ابن جدعان حديث كيس جر الله ضعيف. حديث بابا كيس جر تك جدي ضعيف. جرمي يوجد الأعرابي مهاجرا ولا الفاجر مؤمنا. أما أكا دبرتين ديرا إماما تاني، حديثني معنى صحيح. حديث أم ورقاه أكم قد أنت سلاچسو ترت، dhiira salaachisuu turteen sanada keessatti hin dhufne، laakiin nama mu'azzinaa ka dhiiraa qabdi, nama mu'azzinaa ka dhiiraa qabdi. Asli maayyuu dubartiin dhiiraa imaaman taatu aslan. Ammaa namni baadiyaa nama magaalaati imaaman tahin. ولا فاجر مؤمنا، nama baadiyaa san jaahila itti fedhan. والفاجر اللي مؤمنا فاسقا، nama salaan isaa shakkisiif ka sunnaa dhabni irraa mul'atullee nama kaanii akka imaaman ta'an. Hadiifni walii galatti daciif. حديث برات جرا كصلاة دندام بعد كل فاجر وفاسق دوبا صلاة أكا دندام. حديث ضعيف دوبا لفظا ومعنى كبك دبرتيس ملي كدبرتيس. نديبني لفظ ضعيف، معنى صحيح. أكا دبرتين إماما تان أكامني ديمو في اللي بكساني. حديثني أمو ولي قلت قائمة ضعيفة بابا كيسة رفتو. عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رصوا الصفوف، صفوف والكتيسة، وقاربوا بينهما، صفي والاتكاليسة، وقاربوا بينهما، صفي دراتي تدوبا ادو، وحادوا بالعناق، مرمى كيسة والكتيسة ويتدابتا. روى أبي داود والنسائي وصححه ابن حبان. حديث صحيح. صف رصوا وانجراني صفي والاتكاجيلشا والدرا دوبا توكو دوبت بهي توكو اكا درات انتر. أخواننا رصوا ميل جلسني هو كسني وللركايون. Amma warra daangaa tarkaanfatee jira saffii qajeelchuu keessatti haga miila fuudhanii namatti hirkisanii sun si yaa galuu. Rassu sufuufaami miila kana fuudhanii miila lafaan bira lafa kaanii miila waliin tuqanii koomee walitti qajeelchanii mormallee walitti qajeelchan. Rassu sufuufa jechuun akkas. Waqaaribuu jechuun ammoo saffii lamaan hedduu ta duraatiif ta itti aantu, imaamaa fi saffii duraa hedduu hagam takkaa itti wal khilaafan duuba masaafaa hagam takka geetti, imaamni hagam dura ummata achirraa fagaate. Amma mihraaba ijaaranii fi imaamni achi fagaatee keessa seena. Aslii waan jedhaniin haguma namni itti sujuudu callaa imaamni ummata dura jiraatuu qaba. Saffiin itti aantullee hagas takka. Idan duuba ahwaala saffiin eenyurra jirti yoo jette, imaamarra jirti. Li'annahu kitaaba imaamaa keessatti fidee namni saffii qajeelchuu qabu imaam. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الصفوف الرجال، خير الصفوف الرجال أولها صفين ديرات الرجال تدر، وشرها آخرها صفين ديرات الربدو تبودات، وخير الصفوف النساء شر صفين دبرتيت إر خيري قبض آخرها تبودات، وشرها أولها صفين دبرتيت إر بدو تدرات. راه المسلم دوز مسلم توديس أكا غارين لالا ويتدير دبرتي ولين صلاة الرهدي دبت يو حديث وديرتي أدت صلاة صفين ديرات دوبا شر صفيني صفي مراتك أصلي ما يفضلين صفي وان صفي درا جلا صفي اتئانت أمو يفضلي صفي تاني رقبدي ونجر متكلين انجر وكا لالا مثلا صفين درا فضلي قبدي إن الله وملائكته يصلون على الصفوف الأول مرقا في بتات اللي صفي ولرفضلين قبد يو مرقا سينتي يو بتاسين مطلقا سنة الرسول مرقا جالته، لكن صفي فصف الأيمن التديبني دفع ضعيف صفي دراتي في صفي بودا صفي درات رفض لي قبل صفي بودا دوبة اتئان تتون تاني رفض لي قبل جرأي ونترف اللي ننجو. ثانيا نمالي صفين دبرتي تئر شري قبل تدراتي يجو يودير ولي صلاة يو أدت صلاة خير الصفوف النساء أولها يو أدم جماعة صلاة صفي ديرتي أنتو تديرتي أنتو تدبرتي تربدو يو جماعة دير ولين دبرتين صلاة دبرتين لي ويتدير ولين صلاة صفين دوبا الربدو. أخواننا أكا قارينا لا دوب حتى في محل العبادة أكا قلاف ديرتي ولدي كالوين إن كالوين شريان دوكيت أما وان ولدي في تنارير باسني دلا دير والكيسة قديسا مؤتمر قرني دلا دير والكيسة قديسا حال أداتيف سياسة وان أداتيف دلا دير والكيسة قديسا حتى في محل العبادة إساني أمام ربي دابة اللي أكدت أدام فقيسي شريعة وان جراني شرين صفي دبرتي تديرتي أن شرين صفي ديران ليتا دبرتي أن سنقاف ولين صلاة يكست بيكا بارك الله فيكم. إذن صفي أنو تلشيو جتي الإمام. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة هل كنتك ولين صلاة فقمت عن يساره بتا إسادة فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي متى نقب من ورائي هدوبا فجعلني أن يمينه متفق عليه. مرقا نداب يكت دي بسيقر مرقا نداب. أخواننا نمني لما صفيه والإنسانا والدرا دوبا دابة يو نمني لمان تك دبرتي دي ملي دبرتي يو تكتات دوب مدابتي على ورال ليوتات انت لإسا ولين ليو نمني صلاة الميسا ولين لي صلاة دوب هاقل yoo waliin salaat in dubartii yoo takkuma taate adduma saffiin isiitii namni tokko duruma dhaabate amma yoo namni lama ka dhiiraa amma namni lama ka dubartii waliin salaat mirga dhaabatanii waliin salaatan namni ma'muumaa gara mirgaa dhaabatee salaata imaama waliin yoo namni tokko saffii nama waliin seen amma yoo jam'aan salaatan mirgaa bitaa bakkuma feete dhaabattaa wanni gara mirgaa jetteet gara mirgaatitti saffii barbaadduuf hin jirtu. حديث فجر دوب صحابان أكمل رسولا جالتو ترن سنة أميتي في وان الرافضة ويت رسول فولة ديبي أكا فولة ديبي فولة رسولا أركن لكن صفي مرقتي بفتح فضلي مرقتي بفنجر صندوب ويتنمني لما ولين صلاة وكسيت صلاة انديلا في دلا يوتايا يو دلا لمتاني في ديرا لمتاني ولين صلاة يو أمو دلا في ديرتي ولين صلاة دبرتين دوب مدابتي يو تكاليتات yoo gandi waliin salaatanii faamilii maatii waliin salaatan ijoolleen dhiira abbaa waliin dura dhaabattee dubartiin haati duubaan dhaabatte addallee saffii adduma seentee dhaabattii si haa galuu saffiin nama biraa yoo adda salaatan salaanni baaxile khalfa saffii namni tokko yoo salaate salaanni isaan jirti dubartiin ammoo yoo dhiira waliin salaatte addatti khalfa saffii salaattee salaanni sii sahii akaama san akka gaariitti itti dammaqa. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم فقمت واليتيم فقمت واليتيم خلفه وأم سليم خلفنا. Faqumtu in dhaabadhe, walyatiimu anaa fi mucaan yataamaa tokko khalfahu. Anas hadiisa kana akka gaaritti ilaalaa, nadaama warra lugaatiin damiira muttasilaa haga damiira munfasilaan addaan baasanitti ittiin hidhan. Masalan waan jedhaniin silaa faqumtu ana walyatiimu akkas jechuu qabaa ture. Sila faqumtu walyatiimu jedheeni siyaa galuu khalfa nabii khalfahu khalfa rasuul wa ummu suleym haadha isaatii khalfahu duubaan dhaabatte. Muttafaqun alayhi walafdu lilbukaari. Ahkaamum amma irraa dubbanne kan amma laalladhu. Ummu suleym haadha Anas saffii isiin addatti duubatti seente, Anasii fi mucaan yataamaa ammoo dura dhaabatanii. Hadiif ka gaafa Rasuulli mana isaanii dhufee manatti salaateetiif. Idan duuba khalfi الرجال والنساء wayta walitti dhufan akkas. عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه، أبي بكرة ويتتأن قبن ابن حارث الثقفي تا يو إراديفت أبي بكر جتين أبو بكر الصديق. عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أتى النبي إلى، عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أنه أتى عند في أبي بكر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع، رسول ركوع الرجل في قادو باندف، فركع الركوع قبل أن يصل إلى الصف، وصو صف غير ركوع أجد، وذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم رسول الدين، فقال وان جدين: زادك الله حرصا، ربين سيها دبلو بلول صلاة الرتة بلول، ولا تعد تندبين. رواه البخاري وزاده أبي داود فيه فركع دون الصف ثم مشى إلى الصف، osoo saffiin gahin rukuu'ee haga saffiititti deemi. Hadiifni kun waan si garsiisu nama salaata duyda duubaan dhufu kan wayta inni balbala masgiidaa ol seene imaamni Allahu akbar jedhee ruku'e, bakkuma san dhaabatee ruku'ee gad jedhee ruku'aan deemee saffii seene. Duubarra Rasuulatti mee waan jedheen: zaadaka Allahu hirsan walaa ta'ud, ittin deebiin dubbiisan. Hadiifni duuba ittin deebi'in walaa ta'udii kan hadiifni haganaa miidheera. Hadiisa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayta salaata irraa bahe gaafate: fiigichi reef dib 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 jechuun an dhaga'e sun maali? Amma hargan sun anaa yaa Rasuulallahi, salaataaf fiigee dhufe, aga saffiyyuu osoo hin gahin ruku'e. Waan jedheen: zaadaka Allahu hirsan walaa ta'ud. Amma duuba amriin eessatti deebi'a? Fiigichatti deebi'a moo saffii duubatti isa raku'u sanitti? Fiigichatti deebi'aa siyaa galu. Maaliif yoo jette, duubarra Abii Bakraan itti deebi'ee akkasitti sujuud, Abdillaahi ibnu Mas'uud illeen saffii osoo hin gahin akkasitti sujuud. Idan osoo saffii hin gahin ruku'anii seenuun min sunna. Ammaa fiiganii duyda duubaan dig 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 jedhanii dhaqqabuu santu didama malee saffii duubatti salaatuun hin dindamu. Maaltu dhoogge amrii kan? Maaltu achitti deebise? Abii Bakri makana duyda duubarra yeroo biraatti sabattee inda Bazzaar wa gayri akka inni eegasii itti deebi'ee salaatuu ture si haa galuu. Namni hadiifni irratti dhufe isa beeka ma'anaa hadiisaa san. Bal Abdullaahi ibn Mas'uud isaa sujuudaa deemu ka jamaa'aan isaallee waliin rukuudee deemaa jiran, namni irra dhufe assalaamu alayka yaa Abaa Abdirrahmaan jedheen, akkasitti saffii seenee dhaqqabee. Amma min sunna wayxatti masgiida oddoo ol seenti ummanni wayxachi Allahu akbar jedhanii rukuu'arra jiran, asumaa rukuu'a gootee jilba qabattee deemuu min sunna. Wanni dhooggame maali yoo jette, fiigicha sanii fi dibdibii santu dhooggamee si haa galu. Akkam akkasii quba qabadhu. عن وابصة ابن معبد الجهني ابن معبد الجهني، عن وابصة ابن معبد الجهني رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى إن رجلا نمتك يصلي كصلاة خلف الصف وحده، عبد إساء دابتي صفي دوبان صلاة، فأمره رسول نمر أن يعيد الصلاة، صلاة كديبس. رواه أحمد وأبي داود والترمذي وحسنه وصححه ابن حبان. إمام الترمذي حديث أحمد وديس، إمام الترمذي، أبي داود، ترمذي وان جرين حسن، ابن حبان وان جرين حديث صحيح، حديث ابن ترمذي وان جرين صحيح. نعم، حديث أكما جرني صحيح والرجل الإمام البيهقي وديس، ابن أبي شيبة وديس حديث دوبا وان جرانين. عن هلال بن ياسر قال: سمعت عمر بن راشد عن وابسة بن معد. رواه ابن عساكر لنا حديث من طريق الأخرى والاتقى بحديث ابن صحيح. شيخ ناصر اللين بكدو ترادبة راوي مجهولة كيس جرا بجمع طرق حديث صحيح. Karaa marayyuu karaa isaa yoo walitti qaban hadiifni sahih. Akka gaarii naa laalaa duub. Nama tokko ka saffii duubaan dhaabatee salaate yoo dhiira taate salaanni isaa baaxila. Nama tokko ka saffii duubaan dhaabatee salaate yoo salaan namni sun ijoollee didiqqoo ta'uu baate. Ijoollee didiqqoo aslimaayyuu salaanni inni salaatu sun sunnamaayyuu aslan. Ijoollee didiqqoo ganna 10, ta ganna 11, ta ganna 7, 8, 9 salaanni isaan salaatan sunnaa waajibaayyuu. Amma dubartii yoo taate hadiisa Ummu Salama amma bira baanee tarree duuba dhaabattee salaatti. Amma yoo nama dhiiraa tokko ka dhufee dhaabatee duubaan salaatu argite salaanni isaa baaxilaa hin deebise. Yoom duub? Yoo saffii keessaa bakka seenu argate. Yoo bakka seenu dhabee saffiin guutamti addaruuratu tubiihul maaduuraatii bakka san dhaabatee salaata. Hadiifni jadbii ammoo da'iif. Nama tokko saffii keessaa isaa harkifatu. Dura namni saffii keessaa as harkisan sun duubatti deebi'uun haraam. Li'annahu laa waan jedhanii laa isaara fil qurab. Laa isaara fil qurab jedhaniin abadan duubatti hin deebi'u. Saffiilleen bakka sanii neger qaawwataati itmaama saffiittu dhooggama. Namni salaata keessa jirulleen sosocho'ee walitti dhufte walitti siquuf sosocho'uu keessaa dhufaa rakkinna dhufe. Idan khalfa saffii dhaabatee salaata namni tokkochi sun yoo saffiin guutamte. Yoo saffiin guutamtee bakka dhaabatu dhabe khalfa saffii salaata. Maaltu nahii hadiisaa jalaa baasa yoo jette addaruuratu tubiihul mahduuraat. Daruuraan rakkinni bakka sanatti dhufee waan silaa hayyaman godhamne hayyama goosise. Idan duuba hadiisa ahkaama isaa akkasitti beeka hadiisa waabisaa saxiih. وله لمن أكا غاري التلال رواه أحمد وأبي داود وحسنه وصححه ابن حبان. وله عن ابن حبان عن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه لا صلاة لمنفرد خلف الصف. لا صلاة صلاة قبو المنفرد نمني تكو خلف الصف صفي دوبان دابت. نمني تكو صفي دوبان دابت صلاة قبو. Salaanni sun nahyiin duuba nahyu tahriimii siyaagalu nahyiin isaa sun salaatan qabu namni sun. Hadiifni duuba talqii kun sahiihuma hadiisa bira baanee tarre ka ammaatiin walii galatti. Tariiqa Ibn Abi Shayba odeesse Tahaawii عن سعد بن خزيمة اللي odeesse Ibn Hibbaan ka argitan. Bayhaqi Ahmad Sheekh Naasir illee waan jedheen وهذا سنده صحيح ورجاله ثقات. البوصري اللي في زوائد ابن ماجه حديث irraa dubbate. في زواد ابن ماجه بوصري محدث كبير irraa dubbate hadiifni walumaa galatti sahiih. Idan nama tokko yoo inni saffii duuba dhaabatee salaatee ka saffii keessaa bakka argatu taate salaanni isaa baaxil. زاد الطبراني في حديث وابسة كدراسة رضي الله تعالى عنه إلا أدخلت معه أو أجرت رجلا أو جررت رجلا إلا أدخلت معه أما والإنسان ملئ نما تقصف في كيسا أثر كفتشو ملئ. أخواننا روايان ضعيفة روايان ضعيفة لما فانديفني بابا كيسا تلف حديث لما بابا كيسا ضعيفة سنجد توكو كنافدك. الانجرار سن روايان انجرارات إمام الطبري سن ضعيفة سياقلوا لأنه صفي كيسا نما ظاهر كفتو صفي seenan nama keessaa harkisuun in dhoggama. Hadiifni kun illeen da'iifa da'fiin isaallee shadiida. Nama tokko saffii keessa asaa harkifatu amma waliin haaseenu. Idan duuba da'iifun jiddan hadiifni kun ittiraaballee keessa jira sananni isaalleen da'iifa nama hedduu keessa jira. Idan duuba namni saffii duubaan saffiin guutamtee bakka seenu dhabe duubuma dhaabatee salaata. Osoo saffii keessaa bakka argatu namni duubaan salaate ammoo salaanni isaa baaxil. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم الإقامة يو إقامة جيتا فامشوا إلى الصلاة صلاة ديما وعليكم السكينة أبسان سوتان ديما والوقار ككرامان إذن راملت والوقار جتون كسوت ديمتن ولا تسرعون أريفتنا فما أدركتم فصلوا وان تقبضن صلاة وما فاتكم فأتموا وان سنجلا ترقوتتا. متفق عليه ولفظ للبخاري. حديث كان أحكام الدكة سجران علالا. حديث أبي بكر كريفو كقلوف الله حديث كان عن ديب ابن سياقلو نهيين دي دم فيك چملي صفي دوبت ركوع سنيني. حديث نكون اللي ما نانين غرغار. Idaa sami'tum, yoo dhageettan, al-iqaamata, sihii masjidatti kalaa'ii qad qaamatu salaatii dhageette, dibdib jetteen fiiginii, suutuma deemi. Famshuu ila salaati wa alaykum sakiinata, ka obsi isinirraa mul'atu, obsaatuma deema. Wal waqaaruu, ka karaa ka namni fiigee ufirraaf. Walaa tusri'uun ariifatina. Famaa adraktum fasalluu, waan dhaqqabdan salaata. Wamaa faatakum fa'atimmu, waan ammoo isin jalaa tare guuta. Akhwaanii, duuba bakka tana akaama jira, laala. Masalan, imaama masjidatti dhaqqabde, raka'a boodaa lamaan irratti dhaqqabde. Heger wayta lafaa ol kaate jaarii gootee qaraata moo sutraa gootee qaraata? Masalan, salaanni ishaayi raka'a lama ol fuudhanii qaraanii, lama qaqqabatanii qara'an, lamaan boodaa irratti dhaqqabde. Salaanni kee ka duraa ka imaama waliin salaatte moo ka ufii eger salaatte? Yoo rakaani kee lamaan ka duraa ka imaama duubaa waliin salaatte ta'e, wayta ol kaate qaqqabattee salaatte. Yoo raka'anni duraate amma seente kun ka duubaa sii ta'e, waan imaama ka duubaatitti dhaqqabdeef, wayta ol kaate jamii gootee ol raf'ii gootee salaatte. Laakiin hadiifni waan si garsiise akka raka'ani duubaati imaama waliin salaatte kun kee ka duraa ta'e, fa'atimmuu jedheen Rasuulli, guuttadha, tamaamni sii haa galuu, waan duraan lafa jiru tokko irratti waa guutan. Khilaafni ammoo masalaa keessa jira. Sunan Abi Daawuditti maa bihi kifaaya irraa dubbanne masalaa ta'e. عن أبي بن كعب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل مع الرجل، نما tokko waliin، أزكى، irra ol caal، في صلاة واحدة وحده، أدت صلاة إني صلاة. وصلاة مع الرجلين، نما لما ولين كصلاة، أزكى، irra ol caal، في صلاته مع رجل، نما tokko waliin صلاة. وما كان أكثر فهو أحب إلى الله عز وجل، عدد جمعان الدمات رب برت الرجال دمت. روى أبي داود والنسائي وصحح ابن حبان. حديث كان أكام غاري أكا غاري ترانا لالا. أولا، صلاة نما tokko addatti salaatu kanama lamaan salaatan irra wayi, kanama lamaan salaatan kanama sadiin salaatan irra wayi. Adaduma jama'aan heddummaattuun Rabbiin biratti jaalatamtu. Akhwaananaa, duuba waan irra argat hadiifni salaan fardiin salaatanillee akka ima jiru, hadiifni fardiin salaatan ka namni adda salaatalleen akka ima jiru. Saaniyan, ammallee waan irra argat, yoo namni kun masjiida dhufe, eega salaatan imaamni salaama baafate dhufe, wal barbaadanii imaamaan salaatan moo nama tokko tokkoon salaatan? Warri garii waan jedhanii, wal barbaadanii salaatuu qaban, salaanni nama tokkoo salaata nama lamaa irra wayi. Mas'alaa itti wal khilaafanii duuba: لا جماعة بعد جماعة الإمام، eega imaamni salaate، في مسجد قد صلي فيه. الإمام الترمذي baaba godhata: باب والجماعة في مسجد قد صليت. مسجد جماعان duraa irratti salaatamte, jamaa'aan lammataa dhufanii wal eeganii wal guuratanii jama'aa biraa salaatuun hin danda'amu? Hin danda'amu waan jedhanii, لا يجوز. Maal fiddi jennaan, التفريق الأمة. Lammaffaa, ammallee akka namni salaata jama'aa ajaan qaban, jama'aan duraa yoo na tafte ta duubaa dhaqqabadha jedhee akka namni taa'u. Laa salaata duuba masjida tokko keessatti jama'aa lamaan, yoo jama'aan imaamaa nama tarte, ka'aniituma namu adda addaan salaata. Mas'alaa tana warri dida Imaamu Shaafii irraa tokko, nama heddu, bal Imaamu Tirmiziin baaba godhe. نعم، إذن hadiifni salaanni jama'aa akkam yoo jette, yoo masjida gandatti salaatan, yoo bakka biraatti salaatan, imaama waliin salaatuu baatan, salaata nama lamaatu salaata tokkorra jira. Yoo imaama waliin masjidatti salaatan, deebi'anii jama'aan duubaan dhufte ammoo, nama lamaaf nama sadii waliin salaaturra adda addaan salaatan. Maaliif yoo jette, التفريق بين المؤمنين dhufe, waan tafarruqaa fi addaan nama qoodinna fidullee irraa fagaatan. عن أم ورقة رضي الله تعالى عنها، أم ورقة، أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها، إن أمر أن تؤم أك إمامتات أهل دارها warra ganda isii qubatu. رواه أبي داود وصححه ابن خزيمة. حديث أم ورقة أكا قارت لا دوبا ابن صحيح. أم ورقة حافظة، حافظة القرآن. رسولت dhufte, waan jette: يا رسول الله، ganda kiyya keessatti masgiida xiqqaa isaa godhadhee ahlii yoo salaachise yoo jennaan godhadhu jedheen. Rasuul masgiida mana isii keessaa qabaatuu turte, achi salaachisuu turte. Laakiin mu'azzina godhadhu jedheen Rasuulli, nama dhiiraattu azaanuufii ture. Hadiisa duuba waan itti wal khilaafan. Dubartiin dhiira salaachisuu hin dandeetti moo hin dandeettuu itti wal khilaafan. Waan jedhaniin hal ta'ummu lmar'atu lirrijaal. Akkuma beeytan asiin dura dubartii wahiitu salaachisee ture jamaa'aa, ammallee sanuu churchii keessatti Ameerikarra. Waan jennuun aslima hadiifni Ummu Waraqaan garsiisu. Ummu Waraqaa ahla daarihaa siyaa galuu, faamilii ganduma isaanii. Namtichi mu'azzinaa kunoo azaanee biraa deemaalleen daliila biraa barbaachi. Yoo duubaan salaate hoo namni dhiiraallee kunoo duubaan hin salaanne. Walumaa galatti hadiisu Ummu Waraqaa ganda isiitii fi faamilii fi ilmaan isiitiif dubartii salaachisuu ture. Amma qawaa'ida mutlaqaa akka dhiirti dubartii jamaa'aa imaaman taate mutlaqan laa tasih salaanni sun. Maaliif jennaan aslimaayyuu dubartiin laysa ahlul imaamati lissalaati walaa ahlul imaamati ilkubraa waanuma walaa yaa jedhamuu. Rasuulli waan jedheen man waliya amrahum imra'a qawmun in milkaawan. Idan amrii salaatarra guddoon jirtu si galu, walaayaan islaamaata salaatarra guddoon jirtu. Sanii jecha dubartiin imaaman taatu dhiira. عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم استخلف ام مكتوم، عبد الله بن ام مكتوم رسول خليفه قد مدينه براديم يؤم الناس كأمة صلاة وهو أعمى إساء جنقمن. رواه أبو داود، أبي داود ديس. حديث صحيح. والنشين أسفديف نمني جنقمن إمامتها، أما إمام كبراتها كبيرة، أما إمام مسجداتها مؤذنه تها. Waan jedhanii yoo qaarii tahee salaachisee namni qajeelchee qiblatti qajeelchuu bira jiraate falaa baasabi. Mu'azzinallee akkasuma. Amma qaadii ta'uu fi muftii ta'uu fi eenyu tahuu nama ijan qabnee ulamaa'ii waan jedhaniilla qaadiillee ta'uu hin dandayu, muftiillee ta'uu hin danda'u jedhanii namni ijan qabne. Ee walumaa galatti yoo ammoo duraan qaadii ta'ee guyyaa keessa ija dhabe irraan fuudhan. وكذلك أما اللي إمام العظام اللي تهي أمة اللي بلش درتا أمة اللي انتو نمني جنقم لأنه أحكام في واندلغان تتجم. ونحوه لابن حبان عن عائشة رضي الله تعالى عنه. حديث ما كثيسا كمن وقت ما عائشة اللي أضيف حديثني صحيح. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا على من قال لا إله إلا الله وصلوا خلف من قال لا إله إلا الله. روى أبي داود ودار قطني بإسناد ضعيف. دار قطني توديس إسناد ضعيفا. حديث سنة النساء واهن أكمل ضعيف. حديث سلا بابا كيس جرو ضعيف صديق نادر. حديث كان اتديفنا لأنه أولا نديفنا كم أرجتا. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث أخواننا موقوفا صحيح، مرفوعا ضعيف. عبد الله بن مسعود الرتي موقوفا نزبت. إذا دوب من صلوا على من قال لا إله إلا الله، صلاة نما لا إله إلا الله جل الرتي وإني، وصلوا خلف من قال لا إله إلا الله نما لا إله إلا الله جل الرتي اللي رواه دار قطني بإسناد ضعيف. حديث دوبا لفظين اللي ضعيف يوتي معنى صحيح. مالي صلاة ما خلف من قال لا إله إلا الله، الصلاة على من قال لا إله إلا الله. yoo nawaaqida islaamaatii fi waan islaamummaa keessaa baasen beekin irrumatti salaatu kan gaafanne ammallee illaa qaatilu nafsihi, nama nasbee isaa ajjeese malee. Nama nasbee isaa ajjeese irratti hin salaatanii si haa galuu, irratti hin salaatanii sun imaamatu itti hin salaanne. Amma ummataa fi namni imaaman ta'in namni biraa irratti salaatuu namaan qabu. عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اذا اتى صلاة تكون كيس يوم مسجد دف والامام على حال، كامامني اكا تكون رجل اما سجود اما ركوع الرجل، فليصنع كما يصنع الامام، اكا امامني دلقها دلقوا. رواه الترمذي باسناد ضعيف. الامام الترمذي اوديس باسناد ضعيف. حديث ضعيف بذاته حسن لغيره. حديث معاذ جراك رسول جدين سن لكم المعاذ سننا، معاذ وائسني كرا قد دلقا. معاذ رسول صلاة الرجل تولسين كأمني كونا كني دابتو ايغم بكما دفت اتسيني اتدت ويتا صلاة الرابع رسول وان جدين اكا معاذ دلقا سن دلقا اكا معاذ قد سن اكس قد. إذن دوب إمام ويتا مسجد سنت. Ka rukuu'a irra jiru argite, ka sujuuda irra jiru, ka attahiyyaata irra jiru, ayyu haala inni irra jirutti jaluma deemta. Dhagama, barakallahu fiikum. Hal tasma'uun? Jazakumullah khair. Na'am, akkuma inni jirutti jala deemta. Ilaa hunaa duuba waan irraa baane baabu salaatil aljamaa'a. Waan itti seennu duuba baabu salaati almusaafiri walmariid. Baabu salaati almusaafiri walmariid, nama musaafiraa ka karaa deemu salaata isaatii fi mariida, nama fayyaa hin qabne, akkamitti salaata. Akhwaananaa, imaamni osoo jedhee silaa irra gaarii, baabu salaati ahli ilcudri osoo akkas jedhee walitti qaba silaa. Bakkuma takkatti salaatul musaafiri wal mariidi bakka jedhe san osoo jedhee silaa baabu salaati ahli udri maraa walitti qaba. Bakkuma takkatti baaba lamatti najabuu ture, garuu addaan baase. Alhaafiz Ibnu Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi waan jedheen baabu salaati almusaafiri wal mariid. Akhwaananaa, baaba jalatti akka gaarii ilaala. Duuba hadiisa taqdiima baabaa akka gaariitti ilaala. Baaba xiqqoo taqdiima godhee hadiisatti seena. Awwalan baabni waa lamaa walirratti dhufe. Baabu salaati almusaafiri wal mariid osoo silaa bakka takkatti walitti qabee bakkuma takkatti geettii turte, addaan fidee. Duuba addaan ahkaama itti goonam. Ahkaamul awwal dura hadiisa keessatti baaba keessatti hadiisa 17 fide, afur da'iif. Hadiisa 17 ka baaba keessatti fide afurtu da'iif. Hadiisa afran da'iifaa malee waan haferraa duuba akka gaaritti naa laali. Hadiisa 13tu hafe. Hadiisa 13 haferraa ahkaama salaati almusaafiri walmariida fudhanne. Awwalan musaafira dura dabarsee. Almusaafira saafara rajulu jedhaniin idaa kharaja min diyaari iqaamatihi. Salaanni musaafiraa duuba aslimattuu duraanuu ruksaa moo lama salaatuun aziima? Salaanni musaafiraa aslimaa lamumaayyuu duraanuu. Idan namni musaafiraa waa hedduu isaa hayyamama ka wayta ganda jirun hayyamamneef. Awwalan salaata afurii lama salaata, salaata afur afurii maraa lama salaata. وكذلك تيمم wanni illee godhaa, masul kuffeyn illee halkan sadiif guyyaa sadii muqiima bira ol tara. ثانيا ammallee soomallee iniika, salaatallee jam'ii godhe musaafirri sun. Duuba waan jedhanii safaru mutlaqan siyaa galuu walumaa galaan. Warri garii waan jedhanii safarri ruksaan shari'aa rakki'a itti taatu yoo safara ma'asiyaan ta'in. Lamatti addaan baafna jedhaniin, aasin bisafarin wa aasin fi safar. Nama safarri isaa safara ma'asiyaa ta'e, masalan dubartii biraa mahrama safartu, qasri illeen goote, masi illee guyyaa sadiif halkan sadin goote, ammallee soomallee niittu jedhanii. Maaliif jennaan safarri isii safaru ma'asiyaa, nama quxxaa'u xuruqiif safu, nama ammallee safarri isaa bakka shari'aan irraa dhoggite taate maraa jedhanii. Warri garii waan jedhaniilla rukasni shari'aan hayyama namaa goote laysa manuuxan bilma'asiya, innamaa huwa manuuxun waan jedhaniin bisafar. Safarri isaa kun isyaana ta'ee fi tahuu baate illee ima gabaabsa. Amma salaanni aslimaayyuu ruksaayyuu miti, aslima salaanni musaafiraa lamumaayu. Hadiisa Aishaatu si garsiisa fi sahihayn: فرد الصلاة أول ما فرد اثنين اثنين، وأتم الصلاة الحضري وأقر صلاة السفر. أسلم نمني مسافرا صلاة سالم. Warri garii yoo lama ol salaate baaxilaa yu jedhaniin nun jirtu, tamaama godhuu iyyuu hin danda'i. Wanni irraa gadafe sooma hoo inii kamooniiku al'aasin fi safar yoo rakkatee beela'e hoo baktii waan silaa duraan shari'aan irraa dhooggiteen nyaatamoon nyaatu itti wal khilaafanii, aasin bisafarii fi waa aasin fi safar. Akka gaaritti na laala. Aasin bisafar yoo jettee fi aasin fi safar yoo jette addaan jedhe. Al'aasin bisafar yoo jedhaniin namuma waytuma duraa manaa safru ma'asiyaaf deeme, quxxaa'u xuriqiif deemee, qixatu rihimiif deemee, fasaada biraatiif safree, dubartiin mahrama malee safre waan jedhaniin saniin al'aasun fi safar, al'aasin fi safar. Kaanii waan jedhaniin sanii waan jedhaniin al'aasin bisafar waytuma safara deemuu ma'asiyaaf baye. Nama biraa waan jedhanii wayta duraa deemuu khayri maaf baye, xalabatu ilmi, jihaadu fi sabiilillaahi, alhajji wa birri alwaalidayn. Laakiin wayeqa karaa seene dilii seene sanii waan jedhaniin alaasin fi safari ruksaa mara qaba jedhanii. Walii galatti jamaahiiru ahlil ilmi ruksaan shari'aa. Safaratti hidhaa qabdi malee ma'asiyaa fi qajeellumatti hidhaan qabdu. Maraayyuu in danda'ama jedhaniini almariidu nama fayyaa hin qabne hin dandeenye. Ka salaata dhaabatee hin dandeenye taa'ee salaata. Yoo taa'uu hin dandeenye ciisee salaata. Yoo maraa dadhabe hin akeeka. Akkamitti taa'ee salaata yoo jette akka attahiyyaataatti taa'ee salaata. Ammaa murabba'an taa'ee salaata miila wal jala dabarsee. Nama mariidaa ka fayyaa hin qabne. Idan duuba yoo ka dhaabbachuu hin dandeenye taate taa'ee salaata. Yoo ruku'uu danda'e ammoo in ruku'a. Yoo ammoo iyyuu dhaabbachuu hin dandeenye malee ruku'uu danda'e ol ka'ee ruku'a. Waan jedhaniin qawaa'idaa muqarraraa isinii kenna. Laa yasqudu almaysuuru fi lma'suuri. Masalan rukniin ati dandeettu ruknii ati hin dandeenneen hin bu'u. Masalan namni kun dhaabachuu hin danda'e, laakiin ruku'a hin dandayu. Dhaabatee salaataa ruku'a hin dandayu, sujuuda ammoo hin dandaya hin bu'a. Kama inni hin dandeenyetu irraan buune ka itti aanullee irraan bu'u. Wanni dubbii tana jedhuuf yoo masgida seente nama taa'ee kursimarra salaatu argite. Maaliif yoo jette dhaabbachuu hin dandeenye. Eegasuu ruku'aa fi sujuuda maa dhiifte? Wanni dandayan waan hin dandayamneef hin buutuu si haa galuu qawaa'ida muqarraraa bakki suni akka gaariin halaala. Hadiisa baaba keessatti dhufetti duuba ahkaamatti qajeelchaa dhufa akka gaaritti na laali min hadiisi الأول. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت وأن جت أول ما فرد الصلاة ركعتين فأقرت صلاة السفر وأتممت صلاة الحضر متفق عليه. حبيبني دوب عن عائشة تاسيا قالوا موقوفا على العائشة قروا حكمي رفعي قبل. عائشة وأن جت بنت صديق رضي الله تعالى عنها قالت أول ما فرد ويتدرى ربي واجب قد الصلاة ركعتين ركع لملمان فأقر الصلاة السفر صلاة سفر كسبت دي وأتمت إن قوتمت صلاة الحضر نما كان دجر صلاة إساء لما اتدبل متان فكو اتدبل مي صلاة نسبي كسبت متفق عليه. إذن وانجد أني الركس أيومي نمني مسافرة منابانا صلاة نساء لموم جلتا تهيب قجيلا تهيب معصيا كيس جراتي جراتشو باتي يو اتمام قد أمو صلاة نساء باطلة جرانيني ظاهرية ورقري قبل. جماهير أهل العلم yoo guutellee homaan qabu guutuu dhabuu irra wayi. Usmaanillee akkuma beeytan guutee salaatee ayyaama Mina. Abdillaahillee waan jedhee laytanii rak'atayni mutaqabbilatayn. Ma'a dhaalika walumaan salaatee maa waliin salaatte osoo riddii itti gootu jennaan alkhilaafu shar. Idan imaama jaluma deema yoo inni ruknii arkaan irraan bahin. Waan jedhee rasuulli faaxii wa in darabaka wa akhadha maalak. Amma nama amrii harkaa qabu ka amrii islaamaa harkaa qabu hariira itti bahanii lafa itti dhiituilleen duubatti nuu dhufa fi qatli ahlilbaqii kitaaba boodaa irratti nuu dhufa fi kitaabi ilhuduud biidni illaahi tabaaraka wataaalaa baaba ahkaamaatii fi waan amma addunyaarraa deemu achitti irraa quufna biidni illah. وللبخاري ثم هاجر akka gaaritti ilaale eegas ثم eegasii rasuulli alayhi الصلاة والسلام هاجر رسول عليه الصلاة والسلام ففردت أربعا صلاة إيغسي أفرتات وأقر الصلاة السفري على الأول أكما درا رتبت صلاة إيغسي لما تدرا قاب إيغسي رسول إيغا رسول جرابة هندرت أفرتات صلاة ترباعية كون موكس متك. وزاد أحمد إمام أحمد وان دبلي إلا المغرب صلاة مغربا ملي فإنها وتر النهار وتر قيات صلاة مغربا سمي سدي صلاة. وإلا الصبح صلاة صبح ملي فإنها تطيل فيها القراءة قراءة كيست ديرة إسي سببا سني بالرحم بسن تطيل فيها القراءة قراءة كيست ديرة. إذن صلاة مغربات صلاة صبح ملي ولي قلان روايان إمام أحمد تدوبات اللي نديفني صحيح. أحمد من طريق محمد بن أبي عدي وديس عن داود عن الشعبة عن الشعبي عن عائشة إسناده صحيح. وقد أشار إلى ذلك شيخ ناصر اللي بكدت الرادوبة حديث إمام الطهاوي اللي في الأثار وديس في مشكل الآثار حديث ولما قالت حديث صحيح. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصر في السفر ويتم ويصوم ويفطر. كان يقصر قباب سوتري. Fi safari safaratti wayutimmu guutuullee ture marraa garii. Wayasuumu soomuullee ture wayafxuru hiikuullee ture. رواه الدارقطني دارقطني أوديس ورواه ورواته ثقات حديث ور أوديس ور مغغاري إلا أنه معلول نديم دكوت قاقب والمحفوظ حديث تيزما تيك إرت وليقلن عن عائشة من فعلها أكد لك عائشة تاتي سني في الرسول سني وقالت وان جتدوب إنه لا يشق علي أخرجه البخاري قافتني جنان أروى قافت وان جتي يمن أختي إنه لا يشق علي أكد جتت نركسو سنيف قوتا جتن إذن أخواننا هديبني كندوبا كمرجتا موقوفنا للعائشة أما في إلي رسولاتي نو هديبنا كم يوجد حديثا وان سنجد أخرجه البيهقي بيهقي تلامي الإمام الطهاوي تديس في المشكل ابن أبي شيبة مسندت دار قطني لنا كمسن من طريق مغيرة بن زياد عن عطاء بن أبي رواح قال ألباني اللي وان جدل لا يصح حديث كن صحيح عن المغيرة أكنت حديث كني صحيح. إذا حديثني ضعيفة ولي قلان ضعفي نسال لين شديدة كدراسني كدوبا كفيلي عائشة أمو صحيح. إذا دوبا قرمي يوجد رسول سومي اللي كوتر سوما كيستي كتاب سومات نودف أما صلاة سفر كيست رسول لما صلاة ترغوتون تر أما صوم قاف قري صومي سفر كيست قاف قري لغهي كوتر سنود فكتاب سيامات بكسني نديبني شواهد قبل ولي قلت قائمة حديثة أفرت ضعيفة سنجد كان تقيت تقيت كان حديثة كتني تربة كبابة جلت في أفرت ضعيفة تقيت كان عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله تعالى ربي يحب إن جالت أن تؤتى أكفدة رخصه هيما إننا ما قد رخصانا ما كن أكفدة كما يكره أك جبت أن تؤتى معصيته أك معصيات لقو جبت أك رخصان لفدة جالت. رواه أحمد وصححه ابن خزيمة وابن حبان. أحمد أديسي ابن خزيمة لين صحيح جديني وفي رواية كما يحب أن تؤتى عزائمه أك عزائما والربي واجبا مرت قد دلقوا جالتني تركسا اللي فرأتوا ربين جالت. حديثني أخواننا أكم أرجتا إمام أحمد وابن خزيمة وابن حبان توديس والراولي نديس دوبنا مهد وديس إسان جلامي حديثني حاكم الله مستدرك توديس إمام الذهبي اللين وافق عليه طبراني اللين في معجم الكبير توديس شيخ ناصر الدين الباني اللين بكدو دبة حديث رجال الثقات إرواء الغليل ترى دبة شيني ولما قلت حديثني صحيح. إذن دوبا وان أرجت ربي الرخصة هيام إني نما قد فرأتشو جالت أكما واجبا إني نمت واجبا قد اللي دلقو جالت عزائمنا بيك دوبا واجبا جدا من أزم الأمور الجمان بيك واجبا جدا سياقل وكما واجبا دلقو جالت رخصة اللي رخصة جتشو مالي هيام ربي نما قد دي فما نما قد مالتو الراتوك صلاة كقصري قدن في السفر صوم اللي أكهيكن يحب الله ربي نجالة دوب عزائم رخصة إننا ما هيما قد فرأتشو أكما واجب فرأتني حديثنا كسيغتي. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج مسيرة 3 أميال ميلي سدي بكديما يوغا يا كيلومتري شني في وين أما كيلومتري دي دم يعني ورغري أو 3 فرسخ فرسخ سديو ديمي صلى ركعتين رواه المسلم ركع لما صلاة. حديث كان أخواننا أكم أرجت مسلم توديسا 3 أميال أو 3 فرسخ فرسخي في أميال وانجلني ويدا كيلومتري دي ديبتن كيلومتري شن أما كيلومتري كدشن كدنتي والخلافة على كل حال ويتقندر بهي قصة قديم رسول جميع ودوتر. الإمام حافظ ابن حجر وان اتفق المسافر ويتاقم تقديم صلاة جميع قديسو من لغتيس مسألة نت والخلافة حد شريعة كيست مقررة حديثة كان غلط النف حديثني كن أما في صحيح المسلم وان جدنين حدين نمني هكنا ديم ملي أما أميالا في فرسخت والخلافة. Yoom yoo jette duuba yoo sooma tahuu baattee salaata taati. Wayta oddoo gandaa keessaa alatti bahe, ijaara haxirii gandaa oddoo mana irraa boodaa keessaa bahe, salaatallee gabaabsee soomallee gadhiisa. Salafarraa waan sabate sahaabaa rasuulaarraa osoo mana jiran akka sooma gadhiisan. Wayta namni kun safaraaf fe'atee makiinaa isaa qopheeffatee fe'atee ka'e, osoo mana isaa jiru sooma gadhiisee akka deemu. Sharxii akkan ta'in eega karaa bu'een gadhiisuun. Salaata ammoo iyyuu mana isaatitti qasrii godhuu hin dandayu eega waan safara jedhamu seen. Safara jechuu eega shari'aan haddii beekamaa ittiin godhin ruqa aadatti uf duuba deebi'an. Idan duuba waan jedhanii waan namni safaraan beeku wayta namni kun seene, wayta san irraa salaata gabaabsa, sooma ammoo manarraa gadhiisuu danda'a. Sun baaba soomaatti nu dhufti bi'idhnillah. وعنه الراوي الأول أنس قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى المكة، مكة الراها مدينة الرا مكة والإندم، فكان يصلي ركعتين ركعتين ركعة لما صلاة تري صلاة رباعيات حتى رجعنا إلى المدينة. متفق عليه ولفظ للبخاري. حديثني متفق لفظي نزل رجلك بخاري. بابتنا دمك دو حديثتنا دمك. أما وان اتفاد حافظ ابن حجر الأسقلاني عليه رحمة الله، namni tokko yoo musaafira deeme guyyaa hagam salaata gabaabsa, ji'a hagam gabaabsa? Masalan musaafira deemee ture, hagamitti shari'aan dhaabdee hagam gabaabsa? Akkuma beeytan safarri rasuulaa 19 20tu irra hedduu, gaafa khaybaraatii fi gaafa tabuukaatii fi gaafa makkaallee bultii haga sanii gabaabsuu ture. Ulamaa'iin itti wal khilaafan. Waan jedhaniin haga rasuulli gabaabse sanii ol gabaabsuun hin danda'amu. Warri garii waan jedhaniin hattaa yarji'u ilaa bilaadihi ilal abad. Warri garii waan jedhaniin alal abad, yoo musaafira tahee deebi'uu baatee achumaan safararra jiraate, ilaa haga safararra jiru san abadil aabidiina jamima godhe. Mata namni duuba abadan safararra jiraatuu danda'ama? Na'am. Ibnul Baxuuxa namni jedhamu ka taariika katabe addunyaa tana gubbatti biyya hedduu dhaqe, isaa ganna 20 biyyaa deemee isaa ganna 60 biyyatti deebi. Haga kana safararra deemee kitaabni isaa beekamaa siyaa galuu ibnu taariikh ibnu Baxuuxa. Garuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya irratti iftiraa godhe. Wayta Dimishiq dhaqe waan jedheen, Ibnu Taymiyaa arge ka minbara irratti ol bahee irraa gabbuu Rabbiin yanzilu hakkazaa jedhuu. Wayta of duuba deebi'an, gaafa inni achi dhaqe akka Sheekh Islaam Ibnu Taymiyaan mana hidhaa jiru, hidhamee jiru. Garuu kitaabni kitaaba taariikaa bareedaa, ganna 20tti deemee ganna 40tti deebi. Idan namni musaafira deeme haga wayta deebi'uutitti jamii godhaa, salaata isaa saniin gabaabsa, jamii godhaa hin gabaabsa. Haga yoomii jennaan minhaajatti waan jedheen Imaamu Nawawiin: wa fi qawlin abadan. Sheekul Islaam Ibni Taymiya irraa tokko warra akkas qabu. Warri garii waan jedhaniin bultii 20 ol salaata hin dheeris. Maaliif? Rasuularraa akkas hin argamne. Osoo kan deebi'in taate hoo? Abdillaahi ibn Umar ibnu Akhattaab Istanbul bakka jedhamtutti barafni seenee dooniin deemuu fi dadhabdee jennaan ji'a tokko turan. Wa kaana yaqsiru salaat, intaha lamu, amriin achitti dhumate. نعم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قام النبي صلى الله عليه وسلم، قام النبي صلى الله عليه وسلم 19 يوما يقصر، وفي لفظ بمكة 19 يوما، guyyaa 19 makkaa ture. رواه البخاري، وفي رواية لأبي داود 17، وفي آخر 15. روايان تكا 15 ture، takka 16 ture، 17 ture. Duba akkamitti walitti fidan riwaayaatan? 19 ture jette sun guyyaa seensaatii fi guyyaa bahiisaa lakkoyte. Eeta 17 jette sun guyyaa seensaa lakkoyte, guyyaa bahiisaa irraa hambifte. Ta 15 jette sun guyyaa bahiisaatii fi guyyaa seensaallee irraa hambifte. Yooma irraa hambiftellee 19 irraa yoo guyyaan 15 jechuun hagamte hedduu jira? Afurti jira. Afran san akkamitti duub guyyaa tokko ka deemsaatii fi guyyaa tokko ka seensaa irraa hambifte? Gaafa san duuba maa tahuu dhabee 17? Sun sahih. Ta 15 akkamitti walitti fidan duuba? Riwaayaa 15 san akkamitti taanii walitti fidan? Li'annahu guyyaa 15 fi 15 fi 19 hedduu maaltu jira? Guyyaa afurtu jira. Afur yoo irraa buusan si haa galuu guyyaa 15 ta'a. Guyyaa seensaatii fi guyyaa bahiisaa yoo irraa buufne, guyyaa 2 irraa buufne, 17 taasuun sahih. Ta duubaa tana hoo akkam jennaaniin, waan irraa hambisan walumaa galatti guyyaa seensaatii fi guyyaa bahiisaatii fi guyyaa seensaa ka Rasuulli duratti seenee fi guyyaa bahiinsaatii fi guyyaa lamaan itti aanu irraa hambisan. Limaadha? Attarjiihu bilaa murajjahin waan jedhaniin tahakkumun, wattahakkumu mamquutun jedhaniin fi shari'a argatanii karaa yoo jamii itti godhan hadiifni waan jedhanii walumaa galatti ta 15 ta duubaatuni wahmii jedhanii warri gariin. Hadiifni dura walumaa galatti dura hadiifni sahii akkuma argitan مشكات المصابيح الدشين الرادبة رحمة الله تعالى عليه الشيخ ناصر الدين الألباني. وله عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه 18 روايان 18 الضعيف، إسناده ضعيف وفيه علي بن جدعان كيسجد ضعيف. انظر دوبا وان جرانين دا في رواية سن كيسجر دودو شنن دوبا كيسجر روايان صحيح درا كيسجر غرميني جناني وان جرانين رواياتنا الراجل لسن قدنان أكيد جميع قرانان اللي ننگر نمني دوبا كارجي جميع أكيد أرجي فليتفضل مشكورا 15. تأما 18 ضعيف، 18 ضعيف، حديث ضعيفة في صحيح اللي جميع ولتنقرن ضعيفة قديسني صحيح فدتا. وله أن جابر رضي الله تعالى عنه أقام بتبوك 20 يوما قيادي دمتري يقصر الصلاة صلاة كباب سوتري. رواته ثقات حديث إلا أنه اختلف في وصله. حديثني موصولته الرد والخلافني موقوفا صحيح، حديثني صحيح. رسول دي دمتري تبوك مكة 19 17 كمرجتنتر. إذن سفر رسولها كانوا ما تنان ألت نمني سفر بلا رسول تركيس فقد خاب أصل ما يو خروج براتي فال بلا نمني سفر رسول أما جهاد في سبيل الله وأما في الحج سنين ألت رسول عليه الصلاة والسلام سفر بران دي. أصل ما يو نمني أكنوا ما اللفاك إيه سفر الفضول سفر شريانا إنو أيامتوي السفر الفضول سفر أما نمني طلبة العلم يفديمو، زيارة الوالدين يفديمو، إبرة يفديمو، حج عمرة يفديمو، سنين التي سفر لفما كاني أكنا نمني ديمو شريانا يبنقول ماليف سفر وان جدي الرسول قطعة من العذاب، قطعة من العذاب جدي الرسول عليه الصلاة والسلام. أما اللي فراق الأهل في واحد كيس جراسي أقلو إمام الشافعي اللي واشنت ولتك بيغرب عن الأوطان في طلب العلا وسافر في الأسفار 5 فوائد شنت ولتك كتابة إن شاء الله بودارت ولتك منا أكهف ذمور رئيس. أما يو إذنت ميدني جلتني نفذني في سياقلو وان درسيرة الرف نمني مجوا نفذ يجو أما شنان إذنت مودا. إمام الشافعي وان جدين غرب عن الأوطان بيكيسا ديم في طلب العلا فسافر في الأسفار 5 فوائد شند وشنت كيسا جرى سفر كيسا فائدة يو نمني من إساتي سفر كيسا جرى. نعم. عن أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل يوفئة في السفر سفراف قبل أن تزيغ الشمس وسؤدون نركتين در يوفئة أخر الظهر زوري دوبت بوس إلى وقت الأسر ثم نزل إيغسي إنبوا ثم نزل إنبوا فجمع بينهما فإذا زاغت الشمس يوسو إن الفئة ندو نركتين أسرع أتشكرت قبل أن يرتهل أصوم فئة فصلى الظهر زوري السيسي صلاة ثم ركب. متفق عليه. وفي رواية للحاكم في 40 كيست بالإسناد صحيح على صلى الظهر والأسرى ثم ركب. ولأبي نعيم في مستخرج على المسلم، أبي نعيم كتاب مستخرج قبل المسلم، أبي نعيم الأصفهاني سياقلو صاحب الحلية الأولياء وطبقات الأصفياء إذا سن صوفي كبير والحديث الراليتو. ولأبي نعيم في مستخرج المسلم كان إذا كان في السفر سفر الريوجرات رسول فزالت الشمس صلى الظهر والعصر جمعا ثم ارتحل. حديث أكا غارتنا بيكا فايدان كيس جرت مالي نمني مسافرة أكمت صلاة جمعي قد أخواننا نمني مسافرة أما لالة جمع تأخير وتقديم، جمع تأخير وتقديم أسمالي جمع تقديمي نرغتو سياغلو. Ajjafu taqdiim namni hadaraa ka ganda jiru, ka ganda jiru jamu ta'khiiriin as malee argattu. Jamu taqdiim hedduu si agalu, roobaafillee maxara waan maraafuu jamii godhan. Ammaa jamu ta'khiir, salaata zuhurii asirratti duuba buusu, salaata maghribaa ishaa'itti duuba buusu, safara irratti maleen argamne si agalu jamu taqdiim waa ta'khiir waan jedhaniin. Mee hadiisa matnii akka gaaritti na laala. Hadiisni kun hadiisa bareeda. عن انس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ارتحل ويتيوفئت في سفرة سفرة قبل ان تزيغ الشمس، كنمان فئت ساعة جا ساعة تربت فئت ساعة شنيف ساعة فرت فئت، اخر الظهر الى وقت العصر، ظهري دوبت بوسي تاخير قل، ثم نزل ايغسي بوا ويتأسري دت، فجمع بينهما، بين صلاة زاري جميع. فإذا زاغت الشمس، سو إن في أدين ساعة جهاب ساعة تربجيت، قبل أن يرتهل صلى الظهر ثم ركب. متفق عليه. أما لا الظهر مجلا صلاتي كي أسرع التسنفين. وفي رواية للحاكم في الأربعين إسناد صحيح: صلى الظهر والعصر. أما جاء تأخير لا جاء تقديم، ثم ركب. رواية دوباتا. ولأبي نعيم في مستخرج المسلم: كان إذا كان في السفر فزالت الشمس صلى الظهر والعصر جمعا ثم ارتحل. أما جمع التأخير والتقديم في الصلاة، جمعي دوبت بوسني درت بوسو، روايان درا وصلى الظهر ظهرين صلاة دوبات متفقاس. روايان 40 كيساتا إمام حاكم سوان سيقر سيفتو أكا ظهري اللي أسيسي صلاة. إذن جمع تأخيري في تقديم اللي قبل نمن مسافرا ككرا ديما جيو، نمن مسافرا ككرا ديما جيو، جمع تقدير وتأخير اللي قبا سياقلو، جمع تأخير وتقديم اللي قبا. حديثني دوبا أخواننا باب أما كيس جيرو حديثا الرباني تر راسا جل ضعيفة ضعيفة فرسين جدي هقم الرجل ضعيفة. كتابة كيست حديثا 17 كبابة كيست في فرس ضعيفة زنجد حق أما هقم الرجل. بارك الله فيكم. عن معاذ رضي الله تعالى عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، فكان يصلي الظهر والعصر جمعا والمغرب والعشاء جمعا. رواه المسلم. حديثك قاري تلالة. عن معاذ رضي الله تعالى عنه: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، غزوة تبوك آخر غزوة رسول دولت، فكان يصلي الظهر ظهري صلاة تري، والعصر عصري اللي جمعا، والمغرب والعشاء جمعا. صلاة نمان جمعي قدن وقسم، صلاة نمان جمعي قدن حقسم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقصر الصلاة في أقل من 4 أبرد. حق سفر بكا أبرد بكا حفور اتبافة أفرقيا صلاة جمعين قرون دندام. من مكة إلى أصفان، هذا مكة را أصفان كانت. رواه دارقطني بإسناد ضعيف، والصحيح أنه موقوف، هكذا أخرجه ابن خزيمة. موقوف سنين ابن خزيمة نديس. حديث ضعيفة كبابة كيس جرو. حديث رواه دارقطني ورواه عن البيهقي والطبراني من طريقة إسماعيل بن عياش عن عبد الوهاب بن محمد عن أبيه عن عطاء ابن أبي رواح عن ابن عباس نكست في عن مجاهد. ضعيفة سياق الوديبن ولما قلتي مجموعة الرادبة الإمام الحيتمي والطبراني في الكبير الرادبة هديبن ولما قلت ضعيفة. هديبن دوب إسناد إسا كيسا عبد الوهاب نمجرم كيسا جر. ابن خزيمة اللي الرادبة هديبن ولما قلت ضعيفة. شيخ ناصر اللين الواو الغليل الرادبة حديث ضعيفة كبابا كيسا جر كصدفاتي اتدبلت. حديثني كن كابن عباسي كصدفة كضعيفة. كون حديثني ضعيفة كبابا كيسة تجرو. حديث إمران كأمر في ربانية الرسن نمني إمران ابن حسين كتب اسم. بارك الله فيك. إمران ابن حسين إسسنتك. حديثني تكو كأولا كضعيفة كماتي تونمني كتبين أرجن. حديثني أولا كضعيفة وان جنين حديثني سني. حديثني ضعيفة كأولا كبابا كيسة تجرو. حديث عائشة وان جنين أنه معلول كجنين سن. حديث سن اللين ضعيف. حديث صدير رجل تاسي أقلو نمني حديث عائشة كتبه أن إذا انتركم فتنجر حديث عائشة. نعم نعم نعم. Hadiisa kamirra jirra yoo jette, duuba hadiisa Abdullah ibn Abbaas da'iifa ka sadaffaatii fudhadhu. Tokko callassi hafe, da'iifa baaba keessa jiru, da'iifa baaba keessa jiru tokko callassi hafe. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي، أمنك يور قالوا، الذين إذا أساءوا يودي لي سينا استغفر. حديثك قالتنا لا لا. عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خير أمتي الذين إذا أساءوا، ور يودي لي سينا، استغفروا، استغفار رب قافة، وإذا أحسنوا، yoo waan toltuu dalaganillee، استبشروا، in gammadan، وإذا سافروا، yoo safaranillee، فقصروا وأفطروا، salaatallee gabaabsanii fixee hiikanillee. أخرجه الطبراني في الأوسط بسند ضعيف، وهو مرسل سعد بن مسيب عند البيهقي مختصرا. إمام البيهقي اللي مختصرا أوديس حديثني. أخواننا، دوب حديث كم لفظي مداو garuu hadiisa da'fi keessa jira. Da'fiin hadiisa keessa jiru Ibnu Luhay keessa jira sanad. Amma maraasila Sa'd ibnu Musayyibin fudhatama عند أهل الحديث. مرااسل سعد ibnu Musayyib, hadiisni isaa sun fudhata. Ibnu Musayyib, Musayyibin didee Musayyab male. Hadiisni kun da'iifa, da'fiin keessa jiru laalladhu. خير عبادي، gabroota kiyya ka irra caalu، الذين إذا أساءوا، ويتورهمتون إذا أرقمت، استغفروا، sun Qur'aana qunnamte، وإذا أحسنوا، yoo waan toltuu dalagallee، استبشروا، in gammadan، وإذا سافروا قصروا، ويتسفرا اللي، وأفطروا، صلاة اللي قبابسني صوما اللي كان. أخرجه الطبراني في الأوسط بإسناد ضعيف، وهو في مراسل سعد بن مسيب كيس جرى حديث عند البيهقي مختصرا أوديس. حديث ضعفي، ضعفين دوبا مرسلة وسنيمي وان سنيهم. دوبا مرسل سعد بن مسيب عند أهل الحديث انفدتم. عن عبد الله بن يحيى بن معبد المروان: حدثنا ابن لحية عن أبي زبير عن جابر مرفوعا. أبي زبير المكي لين مدلس، عن جابر يوسي ما أنوديسين. ابن لحية نما نمني الرافود إيس waan isinii hime nama yoo inni irraa fuudhe Ibnu Luhayyaan hadiifni sahiha ta'u duratti isinii hime. العبادلة الأربعة، Abdillaahi afur yoo irraa fuudhe Ibnu Luhayyaan, hadiifni akka sahiha ta'u. Warri garii waan itti dabalan Qutaybata ibna Sa'iid, Abu Rajaa Albaaqillaani, warri garii san itti dabalan. Walumaa galatti hadiisa qaa'imaa kitaaba baaba keessatti dhufe afran guuttatteesan fudhadhu. إذن دوب hadiifni ma'anaan sahiha, lafziin da'iif، لأنه waan khayriitti gammaduun kitaabaaf Quraana keessa jire. Hadiisa yoo safaran hiikanii soomallee hiikanii salaata gabaabsuulleen ruksaa shari'aa irraa takka. Maaltu da'iifa yoo jette, duuba hadiisa matni da'iif, ma'anaan ammoo hadiisa sahihaa lamat lafzii hadiisaatu da'iifa. Da'fii illeen garaasaniini Ibnu Luhayyaa fi Abi Zubayr ilmakkii keessa jira. Hadiisa waliigalaan الحديث ضعيف اللفظ وصحيح المعنى jedhiin. Duub lafzii ammoo qaa'imaa da'iifaatti naa dabale. Hadiisa afur baaba salaata المسافر والمريض hadiisa da'iifa afran fixee jira. عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما قال: كانت بي بواسر، كانت انتت بواسر، بواسر قباچو ture. Bawaasira waan jedhaniin, akhwaananaa, dhukkuba taa'aa namaatirraan namatti argamu ka yoon argame namni taa'uullee hin dandeenye, dhukkuba akkaan mushkilaati. نعوذ بالله من الخذلان في الدارين. قال: كانت بي بواسير، بواسير قباچو ture. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم، rasuula gaafadhe. فقال، waan naan jedhe. Amma siyaa galuu, salaata musaafiraa keessa turre, mariida seenuuf deema. صل قائما، dhaabadhu salaat. فإن لم تستطيع فقاعدا، yoon dandeenye taa'ii salaat. فإن لم تستطيع فعلى جنب، cinaachatti ciisii salaat. رواه البخاري، حديث بخاري odeesse. Akhwaanii, akka gaariitti itti naadammaqa hadiisa kana. Waan isiniin jedhe من قواعد المقررة: لا يسقط الميسور للمعسور. Waan jedheen rasuulli dura dhaabadhu salaat, dadhabdu taa'ii salaat, dadhabdu ciisii salaat. Taa'anii wayta salaatan akka lamatti taa'anii siin jedhe. Takka murabba'atti ta'anii, murabba'a jechuun miila wal jala dabarsanii ta'an. Amma akka attayyaataatti ta'anii salaatan. Wayta sujuudan illee sujuuda xiqqoo achi lafarra achi diida dheeressanii wal qixxeessanii sujuudan, ruku'an. Wayta sujuudan mataa lafaan qabanii sujuudan. Yoo ammoo murabbaatti ta'anillee akkasumas sujuudanii wayta lafaa ka'an ammoo ruku'a bu'an. Namni ruku'a danda'ee sujuuda dadhabe ruku'an dhiisu, namni ruku'a dadhabe sujuudan dhiisu. Ka dandayanima dalaganii siyaa galuu fi kulli shari'ama mara keessatti. Amma habiibni bakki irraa dubbachuu ni barbaadatu muttaji'an wayta ciisu akkamitti ciisa waan jedhanii miila qiblatti deebi'ee mataa duyda achi deebi'ee boraatii jala kaanii xiqqoo mataa ol qajeelchanii salaat. وهذا ما عليه الفقهاء أبو حنيفة وغيره تكسجد warri gariin mirgatti ciibsanii salaat irra gaarii warri guddinaan jamaahiiru ahli ilmi waan jedhaniin mataatti ciisee duyda duubaan boraatii xiqqoo jala kaayanii mataa akkatti qajeelchanii qiblatti akkasitti salaata yoo taa'uu hin dandeenye. Hadiifni waan si garsiisu duuba hadiisul ma'zuuri nama fayyaa hin qabne salaata isaati. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال عاد النبي صلى الله عليه وسلم عاد النبي رسول إن زيارة إن قافي في التلك عاد وان جراني نما فيان قبل ويتة زيارة قافي في التلك النبي صلى الله عليه وسلم مريدا نما فيان قبل ويتة زيارة في التلك فرآه يصلي على وسادة نساء مخدارة صلاة براتي وجلك صلاة. نعم يصلي على وسادة فرمى بها رسول فودي جل أجسيس وقال وان جدين صلي على الأرض لفرت صلاة إن استطعت يودن فإلا فأوما إيماء أما أكيك كم أكيك يوندن دي. أما لالة فراشا في وانسو سوچورة صلاة من دندامون دندام مثلا سيري قبار آبدني صلاة سيرين فراشا ويدت ركوعا في سجود أفسو سوچو سين تبت حبيبني خشوعا في واحد درابا داسي آدلو ثانيا براتي أما وياغو قردو نمن فتو متا جلا كاتي صلاة متا لفت قبون دنديتو سياغلو سجلالال namni sujuuda lafa waan jajjabaatu irratti sujuudu yoo dadhabe akeekeetuma sujuudu akka boraatii mataa jala kaayatee irratti sujuudu. فرمى بها عند الرسول الأمر بالمعروف ونهي عن المنكر بيده أما سياغل فرمى بها وقال صل على الأرض أتدوبا يقر سنة رسولات يتين ما فيان قمن ريتي وجلا دربي أخواننا نما فيان قمن وانهد وانه قنزجر نما فيان قمن ككيستو فيان التلفات طبيان سائن جيرم مثلا نما إجان قمن كركن كفيان قمن دفع آرازي آغلو هجر أكا خاصو الخاتمة إن سن سببا سنيف تكين إيغاني سياغلو ما الرسول نو جلا دربيني يوجتين أمني رسول أفسد أكا تكان فعلي رسولا أمني أكسمت جالتا سياغلو أما أتبك أكسي الراو فايدة سوطان اتفاق انتي بلا تيتيت أكنا رسول ربي أكنا جدي أكنا سيوايا جتي جلافوت وفما غيتي فوتي جلان دربتو سياغلو لأنه دلقات دلقيدو في رسول دلقنا من أكتو جالة صلاة ربي وسلامه عليه. فرما بها رسول جلا فودي دربي وان جدين صلي صلاة جدين يودن ديت واسجد على لفرت سجود يود قبض أمو فأو معك إيماء واجعل سجودك أخفض من ركوعك سجودا لكو أما كيك أمتال فاننتو لكن بك ركوعك ين سجود برقد برس تقو سجود برقد برس. روى البيحقي وصححه أبو حاتم وقفه أبو حاتم كجابر رت موقوفتيه ما ابن صحيح جدين أنه الإمام البيحقي أبو حاتم الرازي نمو حديث وان جدين موقوف حديث أنه رتي حديثني أنه رت جابر رت حديثني دوب صحيح حديثني موصول من صحيح حديث الإمام حديث نما يد أديس الإمام النسائي وغيره أديس حديثني موصول من رسول من ركبه صحيح. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي أرجع يصلي كصلاة متربعا ميل لما والجلد برسيتا أي صلاة. روى النسائي وصححه الحاكم إمام النسائي أديس حديثا إمام حاكم اللين صحيح جدين حديث دوبا كمر بتن الإمام النسائي كيس يوجرات دربيكا صدركان إمام النسائي إمام المسلمي ولتي توقو سندان فقه نبي داود در دبرسني سندان الإمام النسائي وانجدنين النسائي نظيف الشيوخ النسائي نظيف الشيوخ يعني شيوخ نساء شيوخ ومسلمين توق حديث النسائي يوسين جدن ديرتاني ولتي اللذين دو حديث صحيح. الإمام حاكم اللين وديس ذهبي اللين itti qunname walii galatti isaan. Akka Sheekh Naasir illeen hadiisni sahiha jedheeni hadiisa sifatu salaati nabiyyitti irraa dubbate. Sifatu salaati nabiyyi min attakbiirati ila tasliimatti irraa dubbate. الشيخ أبو عبد الرحمن الألباني عليه رحمة الله تعالى رحمة واسعة. إلى هنا دوبا سرتي من درسي أرباب بإذن الله. حديث دران قران الرا حديث صدين نوفي كلي أجرتي قراني. ولي قلت درسين كأن بك ديم نوف كسلا قران غيجت. كتاب الصلاة الجمعة في كتاب الصلاة سنن الرت ولتدفنا إن شاء الله تربانه بإذن الله. صلاة الخوف وصلاة الاستسقاء وصلاة العيدين أجرت ولتدفنا بإذن الله تبارك وتعالى إلى صلاة الكسوف. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يغمدني وإياكم برحمته الواسع، وأن يوفقنا وإياكم بما يحبه ويرضاه في الدارين. Darsii waraabbii Shee Hassan Abdallaa hunda jala deemuuf weebsaayitii keenya www.biftuislaamaa.com daawwadhaa.